Namni gartee baatii guutuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabbaree, baatii guutuu waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ja'u godhee, "Assawmu lii wa ana ajzii bihi" jee, soomanni kiyyaanaa galata galchaa jee Rabbiin. Baatii guutuu gartee if cancallee, nyaatarraa, waan mi'ooytuurraa, waan feenu shahawaa meeqarraa if qabnee, walaakin soomanni gizee bee if harkaa gannaquun hin barbaachisu jechuudha. If harkaa gannaquun hin barbaachisu. Wahaadaa laabudda gartee namni waan kana irra beekuu qaba jechuu. Inshaallah waan kanarraa gara maayyii irratti boodarraa dubbachuun laazimaa jechuudha. Duuba Aqiidatul Waasixiyyaa kitaaba gartee Sheekul Islaam Ibn Teemiyaa. Kitaabni kun kitaaba gartee hedduu barbaachisaa, kitaaba gartee firqaa adda addaa ta Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi, ergamaan Rabbii wayta aqiidaa irraa dubbatu, tooyida irraa wayta dubbatu, akka malee ummata isaatii dhaamee deema. "Alaykum biljamaa'a fa inna yadullaahi ma'al jamaa'a." Akka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala arshii olitti oltee Quraana keessatti dubbatee, Abubakarii fi inni gartee radiyallahu anhu, Abubakar Siddiq, Abubakarii fi Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi gaafa gartee gaara Hiraa seenanii, "Yaa Rasuulallah, tokkoon isaanii yoo nu gallaale nu arka" jennaani, waan jeen Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi, maal jeen ergamaan Rabbii, maal jeen Abubakariin? "Kallaa, inna sigalee, inna Allaha ma'anaa" jeen. "Inna Allaha ma'ana, yaa Abubakar, Rabbiin nu waliin jira, abshiru, yaaddawin, hin cinqamin, yaannis hin seenin" jeen. Duuba idan duuba gartee har'a wanni laalloo ma'iyyatullahi ta'aalaa li khalqihi wa annaha laa tunaafi al-uluwwa fawqa arshihi. Ma'iyyatullah, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ma'iyyaa wayta ja'an, Rabbiin makluuqa isaatii waliin jiraachuu. Bulchaan tokko hawaasa bulchu kana gartee waliin jiraachuu, isaan bikka isaan ta'an waliin taa'uun itti ulfaat hin danda'u makluuqa. Yoogaa deninnatii yookaan CID sigalee basaasa yoo biyya keessa gad lakkisee, ganda keessa, ganda bikka namni barcaa godhus basaasa isaatu jira. Dhagaye gajoollotti, bikka namni barcaa godhu basaasa isaa jira. Bikka aruuzaa basaasa isaa jira. Bikka gartee namni nyataa'ee nyaatu basaasa isaa jira. Mootiin mootummaan facaasa jechuudha. Namaa hojii walqixa basaasni isaa. Mootummaa takka. Namaa hojii basaasni isaanii walqixa. Yoo ati gartee hooqattee duruu gartee dabare informationni. Informationni qaata dabre. Dilli basaasaa kun maallaqni inni nyaatu haa addaati. Ikonomiin irra guddaan basaasatti dhumatti. Basaasaan nyaata. Ikonomii biyya takkaa jechuudha. Baajanni isaaniif bahu haayi. Idan duuba gartee Khaaliqni si uume immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala laa yahtaaju ilaa basaasin. Basaasatti hin haajamu Rabbiin kee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala basaasatti hin haajamu. Ilmi namaa immoo yahtaaju ilaa basaasin. Telefoonaan si basaasa. Amma basaasni ganda keessa ergan hin jiru. Imoodhaan si basaasuu danda'a. Feesbuukaan si basaasa. Telefoona keetiin si basaasa waan ati dubbattu. Nama firraa sodaatan ni beekan, waan inni haasa'u gartee qaa godhanii gartee irratti waan ati haasoytu beekan. Walaakin ma'iyyatullahi li khalqihi laal, ma'iyyatullah waliin jiraachuun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala uumaa isaatii waliin, makluuqa isaatii waliin, waannahaa laa tunaafii hin dhabamsiiftu culuwwahu ol ta'iinsa isaa. Arrahmaanu alal arshi istawaa, ol ta'iinsa Rabbii hin dhabamsiiftu. Wa fawqa arshihii, arshii olitti ol ta'uu laalaa, billah alaykum. Idan Rabbii subhaanahu wa ta'ala arshii olitti ol ta'ee waan makluuqni isaa godhu mana keessa si harka live mubaashir. Waan bahara torban jala jiru, bahara jala jiru dachii, torban dachii waan jiru beeka. Bahara qilee keessa waan jiru beeka, achitti soora gartee miskiina. Miskiina achitti soora. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Achitti gartee itti kannaa jechuudha. Tanaafuu duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala basaasatti hin haajamu. Tanaaf ma'iyyatullaahi ta'aalaa li khalqihi wa annahaa laa tunaafi culuw ol ta'iinsa Rabbi hin dhabamsiiftu. Idan duuba gartee waan jennee boodarratti waa'ee gartee warraa afeerraa gartee sirba bikkayyuu nama afeeruu kana laazima gartee boodara irraa dubbannaa akka gartee dubbiin isaanii tun soomanaa wajjii fi ibaadaa islaamaatii wajjii wal faalleessitu irraa dubbanna insha Allah maayyiirratti. Idan duuba yaa ikhwaanii afdalul iimaan irra caalaan iimaanaa an ta'lama atii kun beeku anna Allaha ma'aka Rabbiin kee si waliin jiraachuu irra caalaan iimaanaa afdalul iimaan kabadii dalagu Khaaliqni ka waliin jiru beekuu qaba. Ka haraam dalagu Rabbiin akka isaa waliin jiru beekuu qaba. Wahuwa ma'akum aynamaa kuntum jee Rabbiin. Wahuwa ma'akum Rabbiin isinii waliin jira bikkuma feetan jiraattan. Laal dubbii ajaa'ibaa. Khaaliqni bikka feete yoo jiraatte si hojii jira. Walaakin mootummaan takka basaasaan Deeynatii biyya keessa gad lakkisuun maraba gartee neetworkii deeynatii kana neetworkii CID jedhanii bikka feete waan takka daleeynaan qabamte ati. Qabamte. Karri ati itti baafatu tokko hin jiru. Karri ati itti baafattu numa hin jirre. Hattuun hanga nyaattu ni nyaattii ni qabamti booda irratti. Ni qabamti. Akkadaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Rabbal izzati wal jalaal afdalul iimaan an ta'lama atii kun beeku anna Allaha ma'aka Rabbii si waliin jiraachuu haythumaa kunta bikkuma feete yoo jiraatte. وهذا الحديث حسن جاني وري غرين أخرجه الطبراني حديثني مو ضعيف حديثني ضعيف إمو معنا نكس الرجالان إيمانا أبو أني ربي نا أركا خالقني كي نا أركا يونا من نغري ربي نا أركا انت لو غرتي عمر بن الخطاب وانا جايبا انت لغرتي هاتي انت لا Haati maal jetteen intalaan aanan kana bishaan naqi jetteen ni gurgurraa. Laala yeroo sanitti Amiirul Muuminiin Umar ibn Khattaab bulchaa biyyaati. Bulchaa biyyaati. Bulchaan biyya takkaa ummata tokko waan hawaasni fedhu godhuu qaba. Ikhwaanii. Ani bulchaa biyya takkaati yoo jette ummataanin deema yoo jette waan hawaasni fedhu dalagi. Waan hawaasni sirraa barbaadu godhi. Akka gartee kalee gartee mootiin biyya teenyaa Dr. Abiyyi jee ashabbaariin warra nama hidhee jee. Ashabbaarii jechuun nuyi jee warra nama hidhee mana hidhaa gartee dukkana jala nama hidhee akaala godoloo nama godhee nama baasu. Shoof. Shoof haadha rajul. Sigalee akaala godoloo na godhee nama baasu. Dhugaa. Na'am. Haadha huwa. Idan ilmi namaa kun nama isaan rakkee gartee qaa godhee duuba as deebi'i. Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu Umar ibn Khattaab zamana inni gartee amiiraa isaa amiiraa intaloo haati maal jetteen deemi aanan san bishaan itti naqii wayyeessii deem gurgurii jetteen yaa ummaa jetteen Umar ibn Khattaab sigalee waan jetteen Umar ibn Khattaab gartee nu arkaa Umar nu arkaa nun dhiisuu jetteen. Ee Umar nun dhiisuu jetteen naam. Umar nun dhiisuu jetteen miciyyoon. Sigalee jennaani aboo Umar nun arkuuti usiitti naqii deem gurguri jetteen. Wanni kun gartee shari'aan dhorkiti Umar nun dhiisuu yoo kachiinuu rabbeekan. Jettee miciyyoon intalli dubraa jechuudha. Haati immoo aanan sanitti. Sigalee haati jechuudha. Wayita intalaan akkas jettuun, "Aanan keenya san bishaan itti naqiiti. Hee, deem gurguri." "Lakkii, Umar nun dhiisu," jetteen. "Umar laa yaraanaa," jetteen haati. "Umar nun harkuuti, itti naqii deem," jetteen. "Yoo Umar nun agarre, Rabbiin Umar nu arkaa," jetteen. Laala. Yoo Umar nun agarre, Rabbiin Umar nu arka. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala laa yahtaaju ilaa basaasin. FBI itti naajamu, Mossad itti naajamu, KGB itti naajamu, CID, basaasa, sigalee deninnetii waan takka itti naajamu Rabbiin. Waan dalaydee qaa si arka. Wa inna alaykum lahaafiziin kiraaman kaatibiin. Kanaaf waan jee, "Idaa qaama ahadukum," jee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, "Idaa qaama ahadukum," tokkoon keeysan wayta dhaabbatu, ila salaati, idaa qaama ahadukum ila salaati, tokkoon keeysan salaataaf wayta dhaabbattan, falaa yabsuq qibala wajhii, jee, fuula isaa duratti hin tufin. Odoo salaata jirtu jettee hin tufin. Salaata keessatti achi deemtee dhaabbattee, achi deemtee, achi agartee dhaabbattee tufuun dhorka. An cufatee aakiitee waan fedhe. Maal jee duuba? Fa inna Allaha qibala wajhi, Rabbiin fuula kee dura jiraa. Walaa an yamiinii, mirgatti illee hin tufin, mirga malaayikaa jira, kabajaa malaayikaatiif. Walaakin an yasaarii, bitatti tufa. Aw tahta qadamii, miila isaa jalatti haa tufu. Zamanni kun zamana gartee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi masgiinni isaanii biyyeeti. Biyyee irra sujuudan. Biyyee irratti gartee sujuudan. Amma eegas booda Rasuulli islaamii huccuu gartee kana godhatanii keessa tuftee kana riida. Riidaa jechuun maarrabii godhattee oduma jiru teknooloojii gartee amma as geesse. Duuba haa ta'u, namni odoo salaatu jiru if dura tufuun dhorka. Fa inna Allah qibala wajhi. Asi bikkitti ummanni gartee itti kasaare irra guddaan namaa, Rabbiin zaataan nama dura jiraa jan. Maal daliilfattan jennaan, kunoo hin tufinaa jee Rasuula Islaamii, fa inna Allah qibala wajhii jee, Rabbiin fuula keessan dura jiraa jiree. Hukuta ka Rabbiin arshii olitti ol ta'e jettan. Hukuta ka Rabbiin kunoo gartee fuula keessan dura jira jettan. Kayfa yaa akhi? Takhabbatu. Jahmiyyaan asitti waan jette, Rabbiin zaataan nama dura jira. Ada baaxilun. Rabbiin zaataan nama dura jira jechuun zaata Rabbii eessa beeyte? Ayyuhal jahmiyyu. Firqatul jahmiyya. Zaataan nama dura jira. Rabbiin zaataan nama dura jira, eessa beeyta? Zaata Rabbii beeyta? Laa taarif. Ta Rabbiin gartee Quraana keessa dubbate malee. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala "Wahuwa ma'akum aynamaa kuntumiin" maal jechu? Isinii waliin jira bikka feeta yoo jiraattan. Sagaraa yoo jiraatte, sagara si hojii jira jechuudha. Khaaliqni laa Rabbi jechuun bar khaaliqni keenya ka gartee samii fi dachiis samii quba tokkorra kaayu, dachii quba tokkorra kaayu, ka gaara quba tokkorra kaayu, bahara quba tokkorra kaayu. Sigalee waan cufa quba tokkorra kaayee eegasi "Ana alwaahidul qahaar" jedhu. Rabbii samii quba tokkorra kaayu samii keessa jira? La ada eesh maaquul. Arrahmaanu alal arshi istawa, arshi olitti tolte. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala "Wahuwa ma'akum aynamaa kuntum" jechuun isinii waliin jira bikka feetan jiraattanis jechuun ilmii beekumsaan isinii waliin jira. Beekumsaan isinii waliin jira jechuudha. Fahama fafahamu haadha. Idan tanaafuu duuba gartee tokkoon keessan salaata keessatti if duratti hin tufinaa takka. Qiblaa ammaas odoo deemtanii, karaa fakkeenya Kaabatti achi deemta. Amma Kaabatti gamana achi deemtaati karaa qiblaa yoo gamana taate, gamana qiblaa yoo taate, odoo gamana deemtu ah tu jettee if duratti hin tufin. Hadiisa sayyaatti dhorka. Hadiisa riwaayaa Ibn Hibbaan. Albaaniin sayya godhee, Sheekh Muhammad Walloon sayya godhee, laa yajuuz. Namni gartee aakiis an cufa if dura tufaa deemu, kara qiblaatti tufaa deemu, gaafa qiyaamaa asin wali qabamtee asirra sii tuulamtee dhufta. Yawma alqiyaama ni feetaati. Akiin asirra sii ta'aa fuula kee dura kanarratti. Aboo maal taate boo? Namni irra guddaan fuuluma kana tolchuun mashguula hin taane, fuuluma kana bareechuudhaan mashguula if hin goone. Namni godhe jiika irra guddaan keenya fuuluma kana bareechuuf amma waatti dibee, amma tolchee, amma waatti godhee. Shuuf, akkas dubartii faan gaafatin. أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين jee Rabbiin. Dubartii gartee ammatti tottolfattu, uumummaan siitu akkas, uumummaan siitu akkas. أومن ينشأ في الحلية jee Rabbiin. Dubartii gartee faayarra guddifamtu siree, dubartii faayarra babbareedaa guddifamtu, maashaallah, maashaallah. Namni gartee tsadaa jee bareedee wayita deemu akkas feeti shari'aan Islaamaa. Shari'aan Islaamaa akkas feeti, dhiirarraayis dubartiirraayis bareedee deemu namni. إن الله جميل يحب الجمال. Rabbiin bareeda, waan bareeddu fedha. Shari'aan Islaamaa muush gartee huccuu tortora firra keeysee owliyaa jaan, waan qushaasha gartee fincaanuu firraan goggoysinee owliyaa Rabbiiti. Wi owliyaa Rabbiiti, tortora waan firra guuranii ayinaaganyee jaanii gartee sheeka jabaadha kun himaarra jaan. Sheeka tortoraa gartee waa dhidhiqatee wanni hin jenne laa. Yoommoo dhabarraa waan qabu miicatee uffate, na'am. Tortora qushaasha gartee maraataa qushaasha dikee gubbaa waa guuru kadiiri jaaniin. Eesh, kadiira akkam, kadiira akkam yoosan? Laa, abadan hin jiru wanni akkasii. Namni waan gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan bareedaa, waan bareeda fedha. Akkada ergamaan Rabbii wayita deemu urgaan isaa waan biraati. Abdallaan ibnu Abbaas wayita inni urgaawee deemu, "أمر مسك" jaan. Saboo miskii asiin dabre, miskii kaan urgoytu urgaa isaarraa. وهكذا وهكذا. Tanaafuu namni gartee dubartii yoo babbareeddee wanni jette, waa takka wanni isii wanni jette hin jiru. Babbareeddee urgooytee qaa immoo babbareeddee urgaawee shittoo dibadhee karaa deemee jette dubartiin, هذا لا يجوز، هذا حرام عليها، هذا حرام عليها فإنها زانية jee Rasuula Islaami. Zinaa tanuma gartee dhiiraa hojii wal qunnamtii saalaa godhanii miti. Zinaan dubartii gartee shittoo afuuffattee karaa deemtu وهي زانية jee Rasuula Islaami، وهي زانية. Warri immoo wallee gartee walleef nama yaamee nama afeerus, warri kun dubri kun shittoo dibatee dhaquu ta'a walleessanii ganda musiibaati, ganda gartee kasaaraa galee afeerraa ganda kasaaraa, afeerraa ganda musiibaa. Numa laallaa'uka waa isin harkaa gannaqanii fi waa qabattanii boqqolloo gartee soomana baatii guutuu boqqolloo nama asirra deemuun as jalaa yoo dhoyte harkaa gannaqamti. Waa isaan harkaa gannaqanii fi waa jabeeffattanii isin laalla, yaa warra wallee gartee afeeran, yaa warra gartee wallee afeeran في كل مكان walaa bikkayyutti, Awustiraaliyaa qabii, Kanaadaa qabii, Ameerikaa qabii, Awurooppaa qabii, Afrikaa qabii, bikkayyuu jechuudha. هذا امتحان كبير، fatanaa guddoo, fatanaa challenge ajaa'ibaa ta namni hawaasni itti challenge te, ittiin mokkorame gartee wallee ajaa'ibaa tan, wallee sheeyxaanaa. إذن waan jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه: اللهم فإن الله قبل وجهي jee. Rabbiin fuula isaa dura jira, in tufin fuula duratti. Warri garii waan jaan: شرفا للقبلة، qiblaadhaaf kabaja. Qiblaan kabajamuu qabdi, qiblaan kabajamuu qabdi. ولكن Rabbiin subhaanahu wa ta'ala arshii olitti ol tahee si waliin jira. مثلا urjii jiinii kun, namni halkan gartee ji'a karaa deemu, jiina kana way ji'a kana wayta deemu akka waan jala deemtuuti. Gizee isaan deeman shirjaanis jira, akka waan jala deemtuuti. Makluuqni tokkichaan kun gartee akkana ol jiru isii arga. Shirga mana jiru uumama deemtisiin. القمر معنا jaa Arabni gizee gartee karaa deeman. إذن فإن الله أينما كنتم، bikkuma feetan yoo jiraattan، وهو معكم أينما كنتم. Rabbiin isin waliin jira bikkuma feetan yoo jiraattan. Ilmiidhaan beekumsaan si waliin jira. ولكن الرحمن على العرش استوى. Pirezidaantiin tokko gartee makluuqni pirezidaantii White House taa'u arra Iraaq akkana dhooynee, arra bika akkasii dheeynee, kana goonee jaa, mana oofisa isaa keessa taa'ee achirraa live dabarsa. Waraanni isaa dhawee jira. Waraanni isaa abalu ajjeese, arra kun akkana dheeynee bika kana ajjeefnee jirra jaa. Waraana isaa godhee beek. Waraana isaa godhe. Sigalee immoo inni maaliin liveiin achiin gartee wayin jala deema. Waan adda addaatiin meeshaa gartee teknooloojiitiin jala deema. Walaakin Khaaliqni immoo ni arkaa, bira jira waan san. Gaafa gartee Muusaa fi Haaruun sodaatanii Firoona dhaqu, "أسمع وأرى" jeen. Hin sodaatina, "أسمع وأرى". Niin dhageellee waan Firoonni jedhu, niin harkallee, live deemaa dhaqaa isin. Humaa isin hin godhu. Nu jeesa gurbaan kun jennaan humaa isin hin godhu. Idan waan jee hadiisa gartee sahiyaatti, "اللهم رب السماوات السبع" je, yaa Rabbii samii torban qabu. والأرض dachiidha, dachii torbanii. رب العرش العظيم, Rabbii arshii guddoo qabu san, makluuqa Rabbiin uumerraa arshii irra guddoo. Arshii gartee maleekaan 80 gartee samaaniyaa je. ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. Samaaniyaan tun saddeet, salfii saddeeti moo malaayikaa saddeeti moo samaaniyaa jee biraa gal. Qacceen malaayikaa kanaatii fi as jidduu, asii fi as jidduu, amata 700 farda irra gulufsiisuu garteen dhuma. Ni gaafattan gaafii waan isin dhibe, gaafii feetan, waan aqiidatti rarra'a ni gaafattan waan feetan. Waan takka isin wali qabadhaatuma qophaawaa. Gizee immoon isinii banamtee gaafattan, rakkoon hin jiru. Waan feete, waan hin beeku hin deebisaa, ta'in hin beeknetti barbaada, dhibi hin jiru. Rakkoon hin jirtu. Idan duuba asii fi as jidduu gartee qaccee malaayikaan tokkichi jechuudha. Rabbiin na hayyamee jira kan malaayikaa tanarraa dubbadhu. Ikhwaanii, malaayikaa tokkicha asii fi as jidduu gartee ama 700 irra fiitu. Haya, arshiin isaan qabanii dhaabbata malaayikichi tokko gartee saddeet akkanaa tun. Akkana qabdee dhaabbattu arshii Rabbii. Arshiin tun hangam takka guddoo, بالله عليكم. Arshiin tun hangam takka guddoo, makluuqa Rabbiin uumerraa tooppiin irra guddoon arshiidha. Samii fi maara kursii Rabbii moo? Kursii Rabbii moo? Kursiin bar, kursiin Rabbii samii fi dachii biratti akka nama gartee galee, samii fi dachiin kursii Rabbii biratti akka nama amartii dirree guddoo guddoo keessatti darbeeti. Kursii Rabbiitii fi arshii irra guddoo walitti hin dhufan. Malaayikaa tana laali ati. Gurra qaccee kanarraa fi ceekuu tana jidduu gartee hangam takka akka deemu namni. Sigalee? Idan duuba yaa ikhwaanii, waan ajaa'ibaati. Guddina Rabbii ilaaleeti. Rabbii سبحانه وتعالى arshii olitti toltee fakeeyfa hangam takka. Ammaas gaa Rabbiin dhiiroo hangam takka geettee, guddina Rabbiitiin estimate gartee dhiiroo hangam takka ni geeyaa jettee, fiiloon mataan shiish hin je'in. Sigalee booda shiish jettee kara biraa gartee fiiloo wal tuyxeeti harka facaasaan deemin boodammaas. Theology is the study of God. Waa'ee gartee Rabbii qorachuudhaaf ati قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد siif geessi. Sigalee waa'ee arshii irraa beekuun siif geessi. Arshii, guddina arshii, guddina malaayikaa irraa siif geessi. Rabbiin hangam takka gayaa sanirraa akkaan guddaa akka ta'e jechuma dhaabbaddooti. Rabbiin arshii olitti gartee guddaa. خلاص, achuma dhaabbadhu, jalaa dhaabbuu siif gayaa. Ceceetee gartee inni tafalaasafoo jettee rakkoo biraa si mudataa jechuudha. Rakkoo biraa si mudata. Akkasi. Kanaafuu waan garii gartee waan shari'aan lafa sii keesse, daangaa shari'aan irra si keessa irra deemu. Kuni gartee ukaa'u political science fi waan adda addaa gartee waan xinxilanii gartee irra ga'anii miti. Sigalee xinxiltee waan irra geessuu miti. Xinxileetiin irra ga'ee yoo jette shiish taatee karatti hafta. Sigalee aqiidaan waan xinxiltee irra geessuu miti. Rabbiin harkaan qabajee, okay, harki Rabbii kun hangam takka ga'a? Hayyee, quba tokkorra samiin kaayee jee. Qubni isaa hangam takka guddaa jettee yoo lafaa kaate waan dalagaatti sin ergin seentee jechuudha. Waan Rasuulli nuu gartee hin gaafatin. Yaa Rabbi, mee qubni kee kun hangam takka ga'e jeen gaafanne Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi sahabaan ergamaa Rabbiin gaafanne. Ar-Rahmaan al-Arsh tawaa wayta ja'u Rabbiin Quraana keessatti ergamaan Rabbii irra qaree sahabaa irratti Abubakarii Umarii bikkayyuu jiranitti irra qaree Ar-Rahmaan al-Arsh tawaa. Abubakar lafaa ka'ee kayfa stawaa jeen gaafanne. Akkamitti ol ta'ee Rabbiin akkaataa itti ol ta'e himin jenneen. Akkasi quba qabaadhu duuba. Waswaasa kee dhiisi. Ayyee. Suuratul Fatii qaraaneeti. Suuraa gabaabduu tana ilaa ayata 5 qaraaneeti achi booda waa'ee gartee fasaadaa irraa xiqqoo dubbanna ammaas. Inshaallah. Suuratul Fatii suuraan tun wahee madaniyatu suuraa Madiinaati. Suuratul Fatiin tafsiira kanallee dhiiroo jabaadhaatii qaraa. Tafsiira bikkuma eegaltanirraa haamma dhufees haareen warri duraan qara'u jirtaniis warri Suuratul Fatiin geenye alhamdulillahi oofa itti jirtan. Warri amma dhuftan haareeninis suuraa banadhaa. Suuratul Fatii taa'ee caqasi. Bikkumarraa gartee ani ni yaadadha ammallee gaafaan gartee Naayiroobii dhufu. Ana akkana gartee ganda keessa deddeemu na qabanii Sheekh Hassan jala wayita na kaayan suuraa inni qaraa jiru Suuratu Tawba, Suuratul Anfaal, Suuratu Tawba, Suuratu Tawba. Isaa Suuratu Tawbaa qaraa'isuun bira gattaa'e caqase guyya 2 akkana caqasee guyyaa kaan kitaaba bitadhee jala gattaa'e jechuudha. Idan duuba gartee tafsiira jechuun si qara. Tafsiira jechuun haasawa si barsiisa. Tafsiira jechuun Quraana, tafsiira Quraana jechuun kalaama Rabbiiti. Kalaama Rabbii namni gartee kalaama Rabbii Rabbii hojii haasawu. Wallaahi haasawallee toophii. Dabballee Rabbii ajaa'ibaa taata. Namni dabballee Rabbiitiin taajee tafsiira haa baratu. Namni haasawaan baradha jee tafsiira haa baratu. Waan ajaa'ibaati. Waan addaa tafsiira jechuun powerful waan ajaa'ibaati. Idan Suuratul Fathiin wahiya makkiyyat suuratu suura Madiinaati. Suuratul Fathiin suuraa Madiinaati. Nazalat laylan min Makkati bayna al-Makkati wal Madiina fi shaan al-Hudaybiyya waa'ee ummata Hudaybiyyaa irratti buute. Madiinaa fi Makka gidduutti Rasuula irra buute suuraan tun Suuratul Fathiin tun. Madiinaa fi Makka gidduutti waa'ee gartee Hudaybiyyaa irratti buute gartee suuraan tun wahiya madaniyyatun jedhani suuraa Madiinaati. Suuratul Fatii duuba gartee Rabbiin waan jee innaa fatahnaa laka fathan mubiinan. Fatii jechuun banuu. Fatii Makkaa, fatii baniinsa gartee ajaa'ibaa, gabrummaa irraa ummanni gartee bilisummaa bahu aadaa wal fatu. Hawaasni tokko rakkoo inni keessa jirurraa shoof. Amma fakkeenyaa yoo fudhatte telekoomni gartee Itoophiyaa kun rakkoo guddoo keessa ture. Fatii ajaa'ibaa Rabbi fideef gillii kanninee ummata wanniitii kanninee sheeringii seenanii aada laganiidha. Fatii takka tun amma baniinsa gartee chaansii ajaa'ibaa takka. Ummata Soomaaliyaa kan miliyoona 12 sim kaardii yookaan maal jettanii isin chipsi moo maal jettanii gartee sim kaardii abbaa 4 qaban Soomaaliyaan xiqqoon tun jechuudha. Kan uummanni isii xiqqaa. Sigilee? Sim kaardii yookaan gartee sim kaardii jedhaniini sim kaardii abbaa 4 gosa 4 adda addaa qabaachuun biitti guddoon tun ta nama miliyoona 100 qabdu taqriiban abbaa tokko qabu qabaachuun tuni musiibaa. Wadaa laysa min alfati jechuudha. Wadaa laysa min alfati. Idan duuba gartee akkasumatti wayita telefoonni babal'atee intarneetillee biyya keessa tolaa jechuudha. Siistamaa isaraam baankii dheechu siistamaa isaraam siin jaa maallaqa kee baafachuuf siistamaa isaraam siin jaa. Idan biitti gartee kanaa tun akkana ta'uun adaayidan waan gartee uummanni gartee kaalaa dhufuus kaa biyya biraatii ichi dhaqees sheem jaa duuba qaanyii guddoo. Idan fathiin tun Rabbii subhaana wa ta'ala ilma namaa kanaaf ilmi namaa kun gartee sammuu bareedduun sammuu gaariidhaan sammuu ajaa'ibaatiin akka jiraatu. Galee? Wayta kana innaa jee Rabbiin, innaa fatahnaa laka fathan mubiinaa. Innaa ey bimaanaa nahnu jechuu. Innaan nahnu jechuudha. Laali dubbiin innaa nuti, ey nahnu nuti, fatahnaa yaa Muhammad siif bannee, waan cufa sii gallakkifne. Makka tana akka feete keessa deemu, Makka tana waan feete godhi. Fathan baniinsa, mubiinan ey fathan zaahiran waadihan, baniinsa gartee ifa bee, dirree bee, waan takka malee, shakkii takka malee sii banne, hin sodaatin. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jeen? إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح جeen duuba. خلاص، إذا جاء نصر الله، wayta tumsi Rabbii dhufe، ورأيت الناس ummata ni agarta. Gaafa fatii Makkaa banne, qabiilaan bikka takka shahaadaa qabatti, gosti bikka takkatti gartee shahaadaa qabsiisan. Wayta gartee wal jala dhufan, أفواجا أفواجا, murna murnaan، فسبح بحمد ربك, Rabbii kee qulqulleessi. Duuti teetillee beekamtee, wayta san duuti tee dhiyaattee quba qabaadhu, zikrii heddummeessi. Idan fatiin Makkaa Rabbii subhaana wa ta'ala akkasi garsiise. Ayata kana rabbuusee guyyaa kaan khalaas ummanni shahaadaa laal guruupii guruupiin shahaadaa qabatan. Gaafa inni fatii Makkaa cabsee seen, freedom gallakkisaa, warra gartee kaabaa keessa wanni ijoo khalaas baasaa, footoo achi keessa jiru cufa cabsaa. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. شوف، akkasi shororkeeysaan nama gartee dachi jala nama hidhee, ijachi jala nama dhoorkee, sigalee akaala gololoo godhee nama baasuu je. وشهد شاهد من أهلها. Shororkeeysaa warra akkasiiti. وليس من المسلمين. Sigalee ma dubbii shororkeeysaan sigaltee ma dubbii maanaan shororkeeysaa akkas. Maanaan shororkeeysaa warra nama hidhee, dachii gara nama tumee, achi jalatti ija si dhoorkee, achi jala miila si dhoorkee, achi jalatti gartee si cafaqee akka malee si godhu. Idan shari'aan Islaamaa kana godhuu haya hin jettu. Ilmi namaa ilma namaatti sigalee mirga qaba, mirga qaba. Idan waan jau duuba, innaa nuti fatahnaa ni banne fathan, innaa fatahnaa, innaa nuti, نحن nuti, فتحنا ni banne، لك siif yaa ergamaa kiyya، أي لك، أي لمحمد، فتحا baniinsa، مبينا ifa bee، واضحا ظاهرا. Sigalee maaliif sangoon sigalee maaliif sangoone je? Rabbiin maaliif sangoone je? ليغفر لك الله, Rabbiin akka araarama sii araaramuuf، ليغفر akka sii dhiisuuf، لك siif، الله Rabbiin، ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Yaaboo dilii tee dabarte sii dhiifne, dilii dabarte sii dhiifne, taguuli ganaa dhuftullee sii dhiifneen. Waan ajaa'ibaati laala. Rabbiin rasuulaan akkana jedha صلوات ربي وسلامه عليه. ليغفر لك الله, Rabbiin akka sii dhiisu. Rabbiin غفور رحيم. Yaa obboleeyyan kiyya, waan feene haa dalaynu. Yaa nama badii dalagee, as garagalii toobadhu. Yaa nama waa hedduu laaqate, toobattee ittiin deebiin, ittiin deebiin. ليغفر لك الله, akka Rabbiin siif dhiisu، ما تقدم من ذنبك, dilii teete dabarte, dilii teete dabarte Rabbiin akkasii dhiisuuf، وما تأخر, ta ganaallee ilaaladhu، ويتم نعمته, akka gartee guutuuf، نعمته, qananii isaa. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. كان يا ربي اليوم يوم العرفة بعد العصر، صلاة عصر guyyaa jimmataa booda jechuudha. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. Arra diin keessan isinii guute, ni'imaa teessan isinii guute, islaamummaa isinii jaaladhe، ورضيت لكم الإسلام دينا. إذن ليغفر لك الله, ربنا akka siif araaramuuf، ما تقدم من ذنبه, dilii tee dabarte akkasii dhiisu. Wamaa ta'akhara ta ganaallee. Wayutimma ni'matahu qananii isaa alayka sirratti wayahdiyaka siraaxan mustaqiimaa. Shuufu. Rasuula siraaxan mustaqiima liyahdiyaka jechuu jiraan. Yaa Rabbi nu qajeelchi. Yaa Rabbi nu qajeelchi yoo ati nama qajeelchite malee namni qajeeluu danda'u hin jiru. Ee Khaaliqni nu qajeelchu malee hin qajeellu yaa obboleeyyan kiyya. Walaakin karaa akkatti qajeellu karaa nuu kaa'e irra deemuu qabna. Wa anna haadhaa siraaxii fattabi'uu jedhe. Mustaqiiman karaa straight highwayin kana irra deemaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Karaan kiyya kana karaan sheeyxaanaa xurree ganda keessaati eenyu jee Rabbi jee. Khaaliqaa jee. Idan ويهديك صراطا مستقيما صراطا ويهديك كسي قجيلچوف صراطا خرا مستقيما خرا قجيلا eenyuun akkana yaa rasuulaan jaa salawaatu rabbi islaam alayhi ergamaa rabbiitiin jechuun nuun jechuu. Idan liyutimma ni'mataka ni'matahu alayka wanni gartee araarama si araaramuuf biidhaari diinillaahi alaa diini kullihi. Ammaas dhaggeeffadhaa bikka tana. Wayutimma jee ey liyutimma waliyutimma jechuu dandeessa laamiin eeyxee waliyutimma ni'matahu qananii isaa guutuu alayka sirratti biidhaari diinika alaa diini kullihi amantii cufarraa amantii tana caalchisee amantii cufarraa amantii gartee confidence amantii haqaa ta gartee haqa namaa eeytu ta nama miine ta nama zallamne ta nama ajjeesuuf namatti hin dhiifne akkasi amantii islaamaa akkasi. Warri gartee akka fedhen nama ajjeesee akka fedhe nama godhee islaamummaa tana qaba shoorarkeessummaan baaxilu laa asla lahu abadan. Haulaai ammaa laa yaarifuuna min alislaam. Laa yaarifuuna min alislaam. Islaamummaa irraa ammaa umaan beekan ammaa islaamummaa irratti olola oofan. Malee islaamummaan nama jeesaa. Islaamummaan nama gartee dachii jalattiidha. Garee ija dhoorkaa, cafaqaa, miila dhoorkaa hin jettu. Hin jettu abadan. Namni gartee haqni namaa itti dhagayamu nama kana walqixatti deemuu ni qaba. Islaamummaa jechuun diin gartee haqaa kanamayyuu haqa namaa eegu. Kanamayyuufuu gartee haqa isaa eegu. Idan waliyutimma ni'matahu alayka qananii isaa sirra guutee diin amantii cufarra akka caalu godhe Rabbii subhaanahu wa ta'ala wa intishaaruhu fil bilaad fi bilaad. Amantiin tun gartee islaamummaan tun biduuni sayfiin babal'achuu. Ameerikaa keessa islaamummaa sayfiin babal'isanii. Awurooppaa keessa sayfiin babal'isanii. Laa. Faranjiin guyyaarraa islaamoyti. Eenyu fidee islaameessi? Man moo nama keenya addaa godhe? Eenyu fideen Rabbiin gartee manatti guyyatti gartee faranjiin tun islaamoyti. Guyyatti islaamowan. Jaalatanii jechuu. Bal daran silaa namni muslimaa ka biyya westernii jiru osoo dhugaa dubbatee islaamummaan tun irraa calaqqistee wallaahi silaa akka jiru namuu islaamee dhumu. Walaakin anaa fi atuu ni kijibnaa. Anaa fi atuu kijibaan lafa balleeysine. Sigalee? Friendii kiyya maarree kiyya ennee faranjii irraa waa nyaanna. Eeysaan gartee faranjiin islaamoyti. Eeysaan. Hijaaba uffattee friendii kiyya irraa hin dhaleetti. Alaysa haadhaa musiibaa tokkoffaa number oneitti isiin islaamummaa irratti olola oofu jirti. Dubartiin akkasii dhiirti akkasii number oneitti islaamummaa irratti akka olola oofu jiran haa beekani. Ijaabbatanii gizee bikka akkasii dhaqan. Na'uuzu billaah. Na'uuzu billaah. Islaamummaa irratti akka islaamummaan hin babal'anne warri godhu jiru. Warra akkanaa kan number oneitti warri gartee islaamummaa irratti olola oofu warra akkanaati. Osoo miidiyaan haqaa jiraatee dhukkee irraa kaasan warra akkasii. Warra akkasii silaa dhukkee irraa kaasan mana manatti. Mana manatti. Galee akkas. Idan wayahdiyaka siraatan mustaqiiman wayahdiyaka rabbiin si qajeelcha siraatan karaa mustaqiiman karaa qajeelaa wayurshidaka jechuudha. Xariiqan min addiin laa ciwaja fiihi karaa jallinni tokko keessa hin jirre. Karaa jallinni tokko keessa hin jirre. وينصرك الله ربي سيتمسو وينصرك الله ربي سيفتمسو نصرا عزيزا تكا ربي الرسول افتمسو ملي ارجمان ربي چابين بيو امو غافا غرتي. Lola kamiiti? Lola gartee Uhudi, lola Badrii. Lolli Badrii ka duraati. Lola gaafa Uhudiinsa. Lola gaafa Uhud, gaafa lola Huneyni. Iza ajabakum jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kasratukum pa jaan. Duuba sahabaan amma nama 12,000 taanee jirraa. Gaafa gartee lola dura lollee nuti nam 313, kaafirri 3000 fi kana isaan cabsinee jira. Nuti cabsuu malee takkaa cabneen beeynu jaan. Amma gaafa lola Huneynii duuba nuti 12,000 pa heddummina keenyaan hin cabnuu jaan. Duuba aqiidaa laal, shoofoo laala, billaa aleekum, heddummina keenyaan hin cabnu jaan. Shirjaaniituma 12,000 isaanii nama 12,000 caban daaraa godhe Rabbiin. Hayyaa jaan, abootu ne isaan dhufte jaan. Qul huwa min indi anfusikum jee Rabbiin. Qul huwa min indi anfusikum, isin bira. Ida ajabatkum kasratukum, wayta gartee heddumminni keessan isin ajaa'ibsiise. Gudaga gartee Rasuula khilaafan gaara gubbaa gad hin bu'inaa, yoo nuti asi kaafiri nu fixellee gad hin bu'inaa, gaara sanirraa gad bu'an boojuu guuranna jaanii shirjee. Khaalid bin Waliid gaafas gartee kaafira ture, shirjee dam godhe, sahabaa 70 ol fixe. Laala obboleeyyan, idan duuba gartee liyansuraka Allahu nasran aziizan, Rabbiin sii tumsuufi sii tumsuu gartee aziizan jabaa injifataan injifatamne Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Idan duuba gartee wayawmun lakum wayawmun lahum watilkal ayyaamu nudaawiluhaa jee Rabbiin. Gaafa garii kaafiraa cabsa, gaafa garii ummata muslimaa cabsa. Haadaa sunnatullah. Gaafa garii kaafirri cabsee muslimni gartee akka shahidummaa harkatu fedha Rabbiin. Shahidummaa jannatu firdoos nama 70f sigalee manguddummaa wanni fuuta. Shahidee taatee yoo duute nuraleeynii siin tarrisa Rabbiin. Tabaa miti shahidummaan, Rabbi nama haa kennu. Idan duuba wayansuraka Allahu nasran aziizaa, tumsa gartee jabaa sii tumse Rabbiin. Huwa Rabbiin alladhii isa anzala sakiinata fi quluubi almu'miniin. Laal, tumsi kunoo kana mee laaladhu. Waan jee nagarreeti kalee, waan jee lolli gartee baadhimma godhame kun waraanni achi taa'ee qaxanaa gartee lolli hin jirre, nagayni hin jirre. No war, no peace. Shoof, no war, no peace jechuun lollinis hin jiru, nagayni illeen hin jiru. Hagee gizee as bee dhap wal godhan. Sigalee namni kun hirriiban qabu, jarri lachuu gamaa gamanaa hirriiban qaban. Abba, hirriibni hin jiru, hirriibni isaan hin fudhatu. Amata meeqa guutuu sigalee ummanni kun akkana tatta'a taa'ee wal eega. Lolaa banameen banamin saayikoolojii gartee namni kun jiruun waa jiraachuutti hin jiru jechuudha. Jiruutti hin jiraatu. Gamanaan akka gartee adawwii firraa eedaa. Duuba Rabbii subhaanahu wa ta'ala sahabaa ergamaa Rabbii warra kaafira taa'ee eegu isaanii gartee rahaa godhaa sayfii qabatanii muugan agarta muugan. Mee namni gartee adawwii firraa eegaa ni muugaa, hirribaa si qabataa? Billaa aleeka, hirribni isin qabatu. Isaan immoo sahabaan akkana sayfii qabataniiti muugan. Sayfiin harkaa buuti fa'a harka deeffatan ammaas. Warga mana jiran gartee adawwiin isaan dura jechuudha. وهكذا أكن يا ربي وانجو هو الذي أنزل السكينة، طمانينة كيس بوسه، صداتك ملي صداتنا أو موغا رفع أدوين صدا ثاني تتي أسين ديمتو. Namni hirribni isin fudhatu abba adawwiin ta'e odoo gamana jirtu. هو الذي هو ربنا الذي إسا أنزل بوسه السكينة طمانينة في قلوب المؤمنين، قلبي مؤمنا ورانا مؤمنا كيست، ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ليزدادوا كدبلة إيمانا مع إيمانهم. على عقيدة أهل السنة والجماعة الإيمان يزيد وينقص. إيمان ني إذا ما نيرت لا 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 لك جولت مرجئة وان جت فرقة مرجئة الإيمان لا يزيد ولا ينقص جان. ملا لا مرجئة ماليو يتي فرقة مرجئة دا warra gartee namni tokko yoo ashhadu an laa ilaaha illallah rasuulullah yoo jee, fedhu zinaa godhaa, fedhu waa hataa, fedhu farshoo dhugaa, muumina jamboo, imaanni isaa guutuudha, imaanni isaatiif ka Jibriil wal qixaa jan. Subhaanallah, fakkeeyfa imaanni keetii fi ka Jibriil akkamii wal qixa? Imaanni keenyaa fi ka sahaabaatu wal qixaa miti. Imaanni Abubakarii fi keenya wal qixaa miti abadan. Yeroo gartee sahabaa sanittuu imaanni gartee Umarii fi ka Abubakar wal qixaa miti abadan. Ka Abubakarii caala. Imaana Abubakarii caala. Eegaa Abubakar du'e imaana Umarii caala. Ummata cufa jechuudha. Idan waan jee Rabbiin, liyazdaaduu iimaanan ma'a iimaanihim. Liyazdaaduu, akka dabalataniif, iimaanan ma'a iimaanihim. Imaana duraan qabdu irratti imaanni akkasii daamu. Yaa nama gartee soomanni kun imaana ideef. Yaa nama soomanni imaana ideef. Imaana kee if harkaan bittinneeysin. Ganda sirbaa dheeyxee. Ganda wallee dheeyxee. Ganda haraam dheeyxee imaana if harkaan facaasin. Way laffaatii tee. Way laffaatii tee, waa bishaanin laaqxee dhiirti. E laffaatii ati laffaatu. Ka amma gartee walleerratti si yaaman kana. Ka gartee sirbatti si afeeran kana, waa laffaatii tee dhiirti gartee bishaanin laayxee. Taphee. Sii dalagan qophaawe, atillee naasii harkaa bittinneessanii. Qophaawe, itti dhaqi. Haraam itti dhaqi, naasii harkaa guuranii. Si sakatta'anii waan ati gartee baatii guutuu wali qabatte achitti hurgufii gali. Akkasi dawaan teeti. Hurgufii gali. Khalaas, wanni biraan jiru, chaansiin biraan jirtu. Achi hurguftee galta. Na'uuzu billah, hada haraam alaykum. Haraam alaykum. Ayna al-iimaan? Ayna ziyaadatul iimaan? Iimaanni mee eessa jira? Duraanuu imaana feekaa yaana jechuun hafe atilleen. Imaana feeka gartee faayidaa hin qabne. Imaana feeka faayidaa hin qabne. Idan namni imaana feekaan deemu sigalee muzabzabiina bayna zaalika, laa ilaa haa'ulaa'i walaa ilaa haa'ulaa. Sigalee namni imaana feekaan deemu kal munaafiq. المنافق تارة يكون مع المسلمين وتارة يكون مع الكفار. تناف ربين مذبذبين بين ذلك، لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء جي ربي. مذبذبين ورد أبتن كمني، ترى تكا ور شيخاتي وجتا، ترى تكا جروبي فساداتي وجتا. سبحان الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. كتيسي جي رسول الله سلامي خربيسا gartee re'ee gartee marrattu, re'ee hedduu gartee taan biraa kuttee, takka gamana marratti, takka gamana marratti, oduma gamaa gamana marrattu yeeyyiin fudhattee deemtiin, bineensi gartee re'ee nyaatu sun. Sigalee oduma gamaa gamana fiiduur kutaan jechuu. Ibliisillee sheeyxaanni akkasi godha. Takka gamana si ari'aa, takka gamana si ari'aa, oduma ati gamaa gamana fiiduuti ibliis fuudhee siin kuta. Khalaas, dhaammatti ati. Amma booda maabara san seentee achii gartee mataa raasu. Huy jettee gartee huccuu facaafteetuma gartee hijaaba lafa darbitee oowwa sii kaasu. Kaafadhu oowwa kee. Yoo si baase oowwa kee kaasi. Yoo si baase, walaakin sin baasu abadan. Sin baasu. Guyyaa siree irra dhukkubsattee, huwayi silaa Rabbi anuma fayyisee masgiidumaa hau gadi hin bahu jetti duuba faaxeen. Santitti hin dhufin. Uumma keenyaa if wanni godhi, yaadi, ati nama guddaa. Nama guddaa, nama umriin tee ama 30 oliiti. Ama 25 oliiti. Nama guddaa kanaa ol maal barbaadde? Ganda sirbaatii maal goota? Taa'ii zikrii godhi. Taa'ii zikrii godhi. Ilmaan kee guurtee dheeyta. Subhaanallah. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Idan huwa alladhii, Rabbiin alladhii isa anzala buuse as-sakiinata fi quluubi al-mu'miniin, qalbii mu'minaa irratti buuse. Maaliif? Liyazdaaduu iimaanan ma'a iimaanihim. Iimaana akka dabalataniif, iimaana duraan qaban irratti akka dabalataniif. Tanaaf al-iimaanu yaziidu wa yanqus. Walaa naquulu kamaa taquulu al-murji'a. Walaa naquulu kamaa taquulu al-khawaarij. Khawaarijni illee waan jaan. Imaanni juziin tokko kunnaan kaanis kute. Namni tokko yoo zinaa godhe kafre. Namni tokko yoo areeda haade kafre. Namni tokko yoo farshoo dhuge kafre. Khalaas. Khawaarijaa jee. خالد مخلد فيها جان. ولكن أهل السنة والجماعة nuti waan jennu, akka murjiyaan jettutti illee imaanni keenya ka Jibriilii wajji wal qixan jennu. Namni farshoo dhuge, ka zinaa godhe, akka khawaarijni kaafira jedhutti kaafira hin jennu. Faasiq ammoo faasiqa dilaawaa. Imaanni ni idaamaa, ni irrata. Namni farshoo dhuge faasiqa. Sigalee faasiqa. Dilaawaa. ولكن لا نقول كافرا جن هكذا يا إخواني. إذن ولله جنود السماوات والأرض، ولله ربي فته جنود وراني السماوات سميتس والأرض دجتنت الله. ورانا يدوك ربين، ورانا ربي نمتكم بيخ. Walaa ya'lamu junuuda rabbika illaa huu, isa malee. Waraanni Rabbii hedduu. Waraanni Rabbii akka isin agartan baharri guddaan kun waraana Rabbiiti. Gaafa achii bishaan kun nama halaakuu fedhe nama fixa. Qilleensi bahara Rabbii waraana Rabbiiti. Qilleensa firaan dhorkiti imma Ameerikaan tun. Raashiyaan amma akkana gartee nuclear number one, meeshaa lolaatiin number one, gaafa meeshaa isii tana balleessuu fedhe Rabbiin qilleensatti gad lakkisa. That is nature jedhaniitu ofirraa itti dhiisan. Illiinoo maarree qilleensa maqaatti baasaniituma duraa hiikan. Dalagaa Rabbiitii Rabbiin nu dallanee hin beekan. Akkada. Akkasii obboleeyyan. Idan duuba yaa ikhwaanii, kazinaa godhelleen faasiqaa. Faasiq dilaawa kabaa'ira, dilii gurguddoo. Walaakin zinaa godhuun maal jedhe Rasuula Islaam? Namni zinaa wayita godhu imaanni isaa irraa ol baha. Wayita fixate itti gad deebi'a. Imaanni isaa, walaa yazni zaanii hiina yazni wa huwa muumin jedhe Rasuula Islaam. Namni zinaa godhu wayita zinaa godhu muuminaa miti. Imaanni irraa ol fuudhame haala imaana qabuun zinaan godhu. Si galeemi? Immoo yoo gartee zinaa halaal godhate, boo zinaa godhuun halaali, boo deemnurraa ni kaafi jinni isinii odeessa. Zinaan halaali yoo jee ni kafra. Waan alaa shakka fi daalika. Farshoon halaali yoo jee ni kafra. Nama ajjeesuun halaali yoo jee ni kafra. Ayata Rabbii didee guusan. Zinaan halaali, walaa taqrabu zinaa jee Rabbiin. Zinaan halaali, boo maal qaba, boo? Ay, haraamii isin odeessitan isinii odeessa yoo jee yakfur, ni kafra. Ni kafraa jechuudha. Akkasi. Kanaafuu duuba walillaahi Rabbiif ta'e junuudu waraanni as-samaawaati samii torbaa wal ardachii torbanii. Wakaana Allahu aliiman hakiimaa. Wakaana Allahu Rabbiin ni ta'e aliiman beeka. Aliim waa cufa beeka. Laa yahtaaju ilaa basaasin, basaasti naa jedhamu. Wahuwa ma'akum aynamaa kuntum bilcilmi, ilmi isaatiin isinii waliin hin jiraa jedha ilmi tiyyaan Rabbiin. Hakiiman ogeessa ka waa cufa bikka isin maltu kayo. Hakiim ogeessa. Ogeessa waa cufaati. Ogeessa sammuuti. Ogeessa qaamaati. Ogeessa onneeti. Ogeessa ijaa ka waa cufaati. Eenyu? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ogummaa ajaa'ibaa, ogeessa gartee haasawaati, ogeessa ilma furmaata ilma namaati. Rabbiin nama garii ka haasawa akka ajaa'ibaa beeku nu agarree. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ogeessaa hakiim. Duuba waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: liyudkhila almu'miniina walmu'minaati jannaatin tajrii min tahtiha al-anhaar. Rabbal izzati wal jalaal, Rabbiin ilma namaa kana wayta ilmi namaa kun waan jedhu Rabbiin liyudkhila الله سبحانه وتعالى المؤمنين أي مخلصين من الرجال، المؤمنين من الرجال مخلصين ورقل كلها من الرجال، والمؤمنات من النساء دبرتيرا سيقول المخلصين من النساء، لا، المؤمنين والمؤمنات والصادقين والصادقات. كان جابر dhiira dhugaa dubbattu, dubartii dhugaa dubbattu, dhiira muuminaa, dubartii muuminaa jalaan hambisu. النساء شقائق الرجال. Fottoqqii gartee dhiirarraa fottoyte gartee eenyu? Dubartii jechuun Aadamirraa, cinaacha Aadamirraa uumamte. Haawa wani dhiiraan dubbatan dubartiin dubbatan, dubartiin dubbannaan dhiiraan dubbatan, وهكذا. إذن تجري deemtu من تحتها أي تسيل من تحت أشجارها وقصورها، fooqii tee jala jannata gartee bishaan jannataa ka deemu jechuudha. الأنهار laggeen, laga gartee almaa, laga bishaanii, laga gartee deemaa, laga aananii, laga gartee ajaa'ibaa kana jechuudha. خالدين فيها keessa turan jannata kana gartee خالدين فيها keessa turan, keessaan bahan kana jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم، dilii isaanii isaaniif dhiisa. وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. وكان ذلك سن عند الله رب biratti فوزا milkii عظيما milkii guddoo, milkii guddoodha, chaansii guddoodha. Rabbi nu haa milkeessu. Warra gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala milkeesse Rabbi nu haa godhu. Waan jedhu Rabbiin: ليدخل المؤمنين muumintoota naquuf. Walmuuminaat, muumintoota dhiiraa, mukhlisiina, warra Rabbiin qulqulleeyse naquuf, walmuuminaati, dubartii gartee muuminaa ta qulqullooyte, gartee ibaadaa Rabbiif qulqulleeyste, jannaatiin, jannata, tajrii, deemtu, min tahtihaa, jala isii, al-anhaaru, laggeen, khaalidiina fiihaa, keessa turan, keessaan bahan, wayukaffir, akka dhiisuuf, anhum, isaaniif, sayyi'aatihim, badii isaanii, dilii isaanii, wakaana dhaalika, wakaana, ni ta'e, dhaalika, san, cinda Allaahi, Rabbiin biratti, fawzan caziimaa, milkii guddoodha yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wajazaakumullah khayr jazaa wa baarakallahu fiikum. Xixiqqeessinee kanatti gartee suuta barannaa. Baarakallahu fiikum. Rabbi gartee isin haa milkeessuu. Tana jidduu ka gartee aayata isa dhibees tanarra deebii irra deebinaafi. Baarakallahu fiikum. Akkasi duuba, insha Allah, deddeebinee ni dubbannaa. Warri gartee sigalee sirbaa qophooytan, warri gartee haraamii qophooytan, Rabbi sodaadhaa. Bika akkasiin dhaqinaa. Ilmaan keessanillee hin geessinaa, ilmaan keessan hin geessinaa. Bika akkasiin dhaqinaa. Afeerraa gartee sheeyxaanaati, ibliisi sigalee sheeyxaan haadaa dalagaa sheeyxaanaati, dalagaa sheeyxaanaati, dalagaa ibliisii. Eeggadhaa. Abbuma fedheeyu gartee, abbaan fedhe gartee yoo isin afeeree, namni muslimaa bika akkasii isaan hin malu. Bika akkasii dalagaa teetii miti sigalee, dalagaa teetii miti. Shari'aan si dhorkitii waadaa haraam alaykum. Akkasii. Baarakallahu fiikum, jazaakumullah khair jazaa. Wanni isinii bana, insha Allah, imoo isinii bana. Akkasii warri amma dhuftanis gabaabsinee durarratti yoonni godhuu dandeessanii. Imoo dawwaltanii waan isin dhibe. Guyyaa idaa san maaliif harka ol hin kaasinii, sheekaa? Lachuutu ni danda'ama. Salaamu alaikum. وبركاته. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. كل سنة وأنت طيب يا شيخ. Nagaa, akkam, fayyaa? Fayyaa. Khayri, alhamdulillah. Edo yeroo takka sitti dawwalee maali hin kaaftuuti, sheekni gadama nu ka'uu doolu isin himnu jeen ture. Galgala nuti telefoonumaa waan ta'e Daarakti. Maktabuma tana darbinee deemna. Telefoonan kaasnu, galgala qubaa hin qabnu. Daarakti dawwalleetii waa si gaafachuu fedhee si'a. Ayyee. Ijoollee takka, mucaa tokkootu beektaa, jaartii hiikee Ramadaana dura mumkin guyyuma 2 3 sadiitti jeeniin se'a. Hoggaan himu akkasiin jeeni jaa, sheekuma biyya jirru kana gaafannee, eeguma gaafii himneef deebisaa moo'idetti nuu qabe. Ijoolleenis ka walitti deebi'uu feeti, mana tokkos jiranii, yaani egaa dhiiroo moo'idamaatti nuu qabaa miti, egaa honu sheekaa waan kana qacelloon nuuf dabaasu qabna jennee rasiidatti naqannee sitti dawwalle, yeroo san hin kaaftu, waan kana akka addanaa baastuun fedhe. Yoom hiike? Yaani akkamitti walitti deebina? Yoom hiike? Deebi'uu fedhanii haala kamiin walitti deebina? Eega hiike guyyaa meeqa? Baatii takka. Baatii takka. Baatuma soomanaa tana jidduu baane. Haya, takkumatti si hiike jeeni. Sadiitti jeeni. Achi dura hiikee ni beeka? Waraquma barreessee bade. Achi dura hiikee ni beeka? Silaa takkittuma tana. Takkittuma tana sadeeni si hiike jeen. Ayyee, khilaafa jiru irraa dubbannaa. Wanni jiru namni tokko jaartii isaa sadeeni siikee yoo jee nikaa tokkoo bu'a moo sadii bu'a irratti wal dhabde ulamaayin. Si galu jira? Ee, ni dhaga'ama. Laalla sheekni wanni gartee moo'ida isinii godheef masalaan masalaa khilaafaati. Masalaan masalaa khilaafaati. Masalaa khilaafa qabdu. Si galu jiraami? Naa galu jira. Dura shari'atti namni tokko gartee jaartiin sadeeni siikee jechuun dhoorkaa. Sadeenitti jaartiin siikee jechuun dhoorkaa. Laa yajuus. Hadiisa gartee riwaayaa Nasaa'i irratti atal'abuuna bikitaabillaahi wa ana bayna adhurikum. Tokkoon quraana taphattanii odoo nan isin keessa jiru namni tokko lafaa ka'ee jaartiin sadeeni siikee jaani jaartiin siikee uma jaaniin takka sani. Zamana Rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi namni tokko yoo jaartii sadeeni siikee yoo jeen tokko irraa bu'a. Si galee? Naa galu jira. Odoo Rasuulli jiruu salawaatu rabbi islaamu alayhi yoo namni tokko jaartii sadeeni siikee jeen tokko irraa bu'a. Umar ibn Khattaab dhufeeti zamana Abubakariis tokkumaa irraa bu'a. Zamana Umar ibn Khattaab namni hiikaa heddummeesse. Xalaaqa heddummeessinaanii Umar ibn Khattaab sahaabaa wali qabee mari'ateen akka gartee paarlaamaa kanatti jechuudha. Si galu jiraami? Ni dhaga'ama. Mari'ateenii waan je'een sayaa jarana kunoo namni hiikaa heddummeesse dhiirti xalaaqa heddummeessite namni jaartii sadeeni siike jeen sadeenurraa bu'ee haa jennuu jeen. Si galu jiraami? Eewa. Sadeenurraa bu'ee haa jennuu jeen. Haya jaaniirra walii galan ka waliin kilaafin. Yeroo Umar ibn Khattaab jirutti namni tokko yoo jaartii sadeeni siike yoo jeen sadeenurraa bu'aa khalaas dhumatte duri kaan. Si galee qixaaxa adaba irra godhanii jechuudha. Umar ibn Khattaab wayita du'ee gartee eegas booda ulamaa'in irra wal dhabde. Ta Umar irra deemna moo ta Rasuula irra deemna salawaatu rabbi islaamu alayhi. Immoo irra guddaan ulamaa'in aktharri ulamaa'in Sheekh Muhammad Walloonis kitaaba isaa Zakhiiratul Uqbaa keessatti khilaafa kana hedduu fidee akka gartee ta Umar ta gartee zamana Rasuulaa irra deemu. Namni tokko yoo gartee jaartii sadeeni siike yoo jeen tokko qoftiin akka irraa bu'u. Si galeemi? Eewa. Amma duuba gurbaa amma nikaan tokko yaa'ee dhume tokko hiikee tokko irraa bu'ee tokko yaa'ee dhume si galee tokko yaa'ee dhume tokko hafeef tokkichaa sanii irratti rajaa'atu jechuu ni danda'a. Allahu alam. Amma rajaatu jechuu ni dandeenya. Akkas ulamaa'ii biraallee itti gaafadhu akkanumatti. Amma rajaatu jechuu ni danda'a. An akkas ja'a ulamaa'ii biraa Suudii keessa jirtus itti gaafadhu inshaalla. Aywa. Tana qabadhu tiyya tanaas qabadhuuti. Tiyya tanaas qabadhuuti. Ulamaa'ii biraallee itti gaafadhu itti gaafattu malee irratti wanni hin godhin. Sheekha wanni irraa nuu himan silaa kitaabuma hadiisuma rasuulaatiin agama nutti haa jiraatu. Hadiisuma rasuulaati. Hadiisuma rasuulaati. Atis karraa naa himte sanuma. Lakki. Atis karraa naa himte sanuma. Gaafii deebii waan akkana namni hedduu nama furuu. Lakki amma beektaa. Dhabneetu si dawwalle. Amma beektaa wanni jiru amma wanni jiru beektaa namni kun achi duratti nikaa hiikuu dhabuusaa waan kana gartee odoo rajaatun jiin baatiin guutte moo iddaa keessa jirti irraa ni beektaa kana. Si galee? Rajaatu osoo hin jiin garuu baatiin irratti naannoyti amma waan lama lama qabuuf. Soomanaa guyyaa meeqaa hiike? Mee soomanaa guyyaa meeqaa hiike? Soomanaa dura mungkin torbaan tokko ta'uu mala waan kasiiti bas dilasiin. Ati soomanaa baatii fi 15 ni ta'a. Ati dhagaye. Ati malutti jechuun jirtaa wanni malan taatu bika tanatti malan taatu. Tanaafuu ani immoo wanni fatwaa si godhu gabaabdutti namni tokko yoo jaartii ta biraatti hin seenu mala malaan hin taatu bika tana beektaa. Exactly abbaa fi yookaan jaartii fi yookaan jaarsaa fi jaartiin dhufuu qabanii taakkaji. Ani immoo wanni fatwaa si godhu namni tokko yoo jaartii hiike sadeenis hiike yoo jeen tokko irraa bu'a. Khalaas hanga sun fudhadhuu deemu. Taan itti gartee barbaaddadhu. Akkas. Yalla ayyi khair inshallah. Yalla assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkasii obboleeyyan keenya, Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan takka gizee waa'ee jaarsaa jaartii irraa wayita gaafattan, amma abbichi haa dhufu yookaan abbicha irraa qacoolootti qoradhaa. Kanaaf shari'aan dhorkaa. Jaartiin teessee yoo jaarsa himatte, jaarsa irraayis dhaga'uun dirqama taati. Jaarsi yoo taa'ee dhaga'ee waa himate, jaartii himate, jaartii irraayis dhaga'uun dirqama. Salaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullah. Gaafiin qaba. Gaafadhu ayyee. Ji'a Ramadaanaa keessa yoo eeyiidhaaf yoo guyyaa qabaadhe. Maal jettee? Ramadaana booda yoo. Maal jettee? Guyyaa dammoo jaarsa kiyya waliin rafe, jaarsaa waliin eedaame ta'e, Ramadaana kan bakka qadaa qabdutti amma ji'a 2 si jalaa ta'a anaan jedhan, mee akkam taatu? Mee irra deebii, gaafiin ta'e naan galle. Gaafii irra deebii. Ji'a Ramadaanaa keessa guyyaa 6 yoo heeyyama. Ji'a Ramadaanaa guyyaa 6ti. Ji'a Ramadaanaa eega Qooqoo ol ba'ee booda qoonqoo guyyaa ol 6 fuudhiiti. qadaa kan qabu. Qooqoo ol fuudhiiti sirriitti. Mee na dhaga'i waan isin jiru. Qooqoo ol fuudhiiti as siqii dubbadhu qacoollotti mee. Ji'a Ramadaanaa keessa amma eeydiidhaaf guyyaa 6 haa ta'u, 2 haa ta'u, amma boqonnaan qabaa miti. Tayyib, amma eega Ramadaanni ba'e yoo guyyaa osoo boqonnaa san qabu, osoo qadaa kanan deebisin yoo jaarsa kiyya akka wali edamu ta'e, ji'a 2 sirra ta'aa naan jedhan bakka qadaa kana qabdutti. Guyyaa kamitti Akkam ida ta'e na dhaga'i wanna guyyaa kami guyyaa barbaada. Guyyaan jaarsatti ida'amte, amma fakkeenyaaf soomana keessa guyyaa 6 dhiini sirraa yaa akkasii miti. Eh. Guyyaa 6n dhiini sirraa yaa'e kana odoo Guyyaa osoo isan deebisin yoo guyyaa ji'a guyyaa jechuun guyyaa yoo jaarsa kiyya osoo qadaa kana qabu ta'ame, Ramadaanni kan gana akka nama ji'a 2 sooma keessa Ramadaana san balleessee ji'a 2 jala soomsan. Na dhaga'i mee ukti. Mee waan kana naa Dubbiin teetu naa galutti hin jirtu, dhaabbadhu mee dura waan isin jiru na dhaga'i naa deebisi. Ati imma ji'a Ramadaanaa keessa guyyaa 6 dhiini sirraa yaa'e akkasii Eh. Aya, guyyaa xaarattee soomana keessa guyyaa abbaa mana keetiitti hojii rafte moo eega soomanni ba'ee abbaa jaarsa keetii hojii rafte? Ramadaanni hiikamee yoo guyyaa osoo qadaa san qabdu jaarsa kee waliin rafte, Ramadaana san gana akka nama baatii ji'a Ramadaanaa keessa Ramadaana san balleesseetitti wal jala baatii 2 soomtanaan. Ah, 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 ah. Eega soomanni ba'ee booda yoo jaarsa keetii hojii rafte akkasii Eega soomanni bahee booda osoo qadaa san qabdu. Yaaboo kamtu kana fatwaa kanaa sii godhe? Jabaan akkanaa kun kami? Ayya, jazakallahu khairan. Na dhaga'i dhaaphu. Eenyu siime waan kana? Eenyu siin jee? Fatwaa ganda keessaati moo fatwaa bikka taaziyaati moo eessa? Mee bikka tana himuu dandeessa? Eessa na dhageessi? An kitaaba warra argadhe naa jettana dubartoota fatwa akkasii na godhe. Oh no, halal. Ah ah, fatwaa gartee dubraati. Kana kuno. Wanni kasiin jirtu, jaarsa kee wayita soomanni bee wajji raftee, akka feetee wajji akka feete taatee, qadaa kee baaftee wanni godhante wannummaan baatii 2 si godhaan jiru. Yoo soomana keessa jaarsa kee odoo soomana qabduu wajji raftee, sigalee ati hayyama isaati. Soomni bahee bakka qadaa san qabdutti naan jedhe. Hin jiru wanni akkasii. Akka feetee wajji rafi, qadaa kee baasi. Wanni biraan jirtu. Akkasii ukti. Jazakallahu khairan. Aya. Kana bar warra beeytaa way nikaan keessa jira warra jawsanii bar warra gartee shamarran yookaan gartee tattaanii nikaan isaa isa jira. Jaarsi kee isii masruufa nan masruufa. Amma meeqa eegadde yaatan? Ama 5 way duuba nikarraa qabdaa expired ta'e, warra nikaa expired godhu gartee dhaabbatatti warra santuu fatwaa godheef. Salaamu alaikum. Alo, salaamu alaikum. Alaikum salaam warahmatullah. Alo. Eenyuun dhagaya? Sheeka, gaafii qaba. Haya, gaafadhu. Sheeka, jechuun namni tokko fakkeenyaaf gurra waraannachuun haraamaa jedhan. Gurra urachuun haraamaa jedhan akkasii hayyee. Fakkeenyaaf amma. Ana amma mee laafii irraa isin argaa gurra keessan karaa olaanoo irratti xiqqoo siqaa isin argisiisaa kan. Asii. Asii. Asuruudha. Fakkeenyaaf karaa mata gurra jecha. Eeyyuu achirra xiqqoo ol siqaa. Unoo siqe. Karaa sana waraanachuun haraabaa jira akkam jettan. Haya tana haraam isin jaani. Asiimi. Hello dhageessaa. Salaamu alaikum. Waa cinqiidha. Na dhageessaa. Haate. Hin dhageessu waa hanga sanii matteef irraa kutteessaa immoo wanni numa jira hin dhageemu. Ayyee laayifii irra jiraattu akkamatti itti himnaa. Dubartiin asirraa kaas as ilaachitti urachuu wanni haraam godhe takka nagare nuti. Sigalee ilaa achitti gartee akkamii. Na dhageefu jirtaa? Eessa kuttee dhufte? In nagaa naga. Hin dhageessaami? Hin dhageessaami? In nagaa sheeka. Haya ilaali duuba waan hin jiru dhagee duuba. Dubartiin zamana rasuulaa salawaatu rabbi salaamu alayhi zamana ergamaa rabbii gaafa gartee rasuulul islaami yaa maashara nisaa tasaddaqna je yaa jammaa gartee dubartiidhaa sadaqadhaa fa inni reeytu kunna aksara alannaar je ani guddaa keessan ibidda keessatti isin harke sadaqadhaa je rasuulli kana duuba dubartiin ka harkaa ka mormaa ka gurraa forora gurraa cufa baaftee darbiti gurri urachuun ni jira asni uratti ka bikkatanaa hoo ani laamma dhoorkaatti nagarre jarrii fiifuu dubartiin faaya jaarsaaf bareetti immoo ilaachitti urtee immoo jaarsaan ilaachi biti jechuun hin taatu ka urtee sana tummaan itti naqi kaasii kanatti haa bitu inni tana numa dubbannaa beektaa kanaaf kaasii kana inni itti haa bitu ka ilaachitti urtee san atummaan itti naqi adaawa akkas uradhu. Kanaafuu haraama jechaadha sheeka. Haraami nagarree ani haraamummaatti nagarree. Haraamummaatti nagarree ani. Ayyee rakkoo ammallee sheeka waa'ee zakaa irraa gaafiin qaba. Haaya gaafadhu. Fakkeenyaaf zakaa namni tokko kumtaala 100 qabaate hagam irraa baasa? Maal jette? Namni tokko qamadii tokko jechaadha waan tokkorra kumtaala 100 qabaate hagam irraa baasa? Kumtaala 100 okay kaalkuleet godhee siima ayyee. Taalee kaalkuleet godhee siima yaa. Yeroo biraa dawwalii gaafadhu. Yeroo biraa naa dawwalii. Izaabee herregeetiin siima. Herrega godhee. Hanga san qabdaati qamadii hanga 100 san ni qabdaa kintaala 100. Qabeenya osoo hin ta'in namni tokko qabaachuu danda'a kanaaf baasa. Aya bakka ani himna ayyee inshallah. Isaamnee akkasii himna aya. Okay ustaaza gaafii biraa xiqqoo isiin hin qabaa ammallee taakiraatu. Taakiraati sun aya tumtamayyoo taate gaafadhu ayyee. Gaafiin tiya ustaaza guyyaa tokko umraa godhee jira Ramadaana keessa. Kiiloo 10 baasaa. Jara na kaalkuleet gootanii 10 baasaa siin jaan kunoo. Ayyee darasaan xiyyaa'u si deebifte. Darasaan xiyyaa'u si deebifte ayyee. Hangaan anis kaalkuleet godhu. Umraa. Aya itti fufi. Umraa godhee jechaadha Ramadaana keessa. Gaggeeffadhee makka baaneetiin iddoo algaa geennee jechuudha. Eidii na dhufe jechaadha turii laguuf. Ayyee. Kanaafuu qeessaa fi waan rifeensa jedhamu hin jiranne kanaafuu umraan keessan taayimoo hin taane. Rifeensa cirachuu qabda dhiiga buusuu qabda rifeensa ciranne. Hello. Kuttee. Kuntaala 10 kuntaala 10 jazakumullah khairan. Assalamu alaikum. Hello. Live chuf dubbadhu. Hello. Ya assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aye kuntaala 10 aye jazakumullah. Kacollo isaaf ammoo wanni nun godhina. Aya dubbadhu ukhti. Yaa ustaaz, gaafii qabaayyuu. Ayyee. Dubartiin takka jechuun yoo nama dhiiraaf dubartii harka ol fuudhuun shari'aa irratti dhoogamaami. Naam. Yaa isaan barsanii amma yoo ani nama tokko, nama obboleewwan kiyya yookaan abbeeraa kiyya, eessuma kiyya hin tahin, yoo ani harka hin fuudhuu jedhu akka natti kolfuufaaf godhanii barsanii akkasuma jechuun amma ilma harrumaan tana durbicha kiyya tokko argee ture. An harka hin fuudhuu jedheeni. Akkuma obboleessi kiyya na too'ibataa ture, akkamitti jechuun inni durbicha kan keete akkamitti harka hin fuune jedhanii. Ilma haboo keetiiti moo ilma eessumaati moo ilma habooti? Gurbaan. Ilma adaadaa kiyya. Ilmi adaadaa keetii si fuudhuu danda'a ayyee. No, jechuun harka hin fuudhuu jedheen, harka si cabbaxuu hin danda'u, haa kan haagii si kennuu hin danda'u jee. Sirri, ayyee. So saniif aguma obboleessummaan kiyyaa'uu na too'ibataa ture jechuudha, akkamitti inni ilma durbicha kan kee akkamitti haagiin kennineef jedhee. Hin jedhu, shari'a jiin, shari'aa dhorka jiin. Yaa akka addanaa baasaniif jechuun viidiyoo tana itti garsiisuu ni fedha. Fi akka abbeeraa gosaa wanta jedhamtu takkatu jiraami. Laala. Obboleessa abbaa kan ta'in. Abbeeraa gosaa dhiisi. Abbeeraa jedhan. Abbeeraa gosaa dhiisi, abbeeruma gartee ka abbaa obboleessa abbaa keetii, abbeeraa kee, ilma abbeeraa keetii harka si fuudhuu danda'a jechuudha. Harka si fuudhuun haraam. Ilmi eessuma keetiitis haraam. Yaa itti himeeni. Isin abbeeraa jechuun abbeeraa gosaatu jiraamne, obboleessa abbaa kiyyaa kan hin tahin. Abbeeraa gosaatis abadan harka fuutu. Oromummaati abbeeraa kan waliin jennu kun. Hin ta'u sanilleen. Ajinabi. Yaa garuu ammootu namni na amanuu hin dandeenye jechuun akkamiin na too'ibatanii iyyuu jechuun akkamitti nama jechuun amma isaan nama guddummaa malaalan malee bakka shari'aa san bira waan gaannatti hin fakkaanne. Akkas inni ilmi hin qabne, beekumsa waa'uu gartee irraa hin beeyne rakkoon san. Yaa adda baasanii akkanaa hin taniif namoota akkamii akka dubartiif yookaan dhiirrillee harka fuudhuu hin dandeenye hin beekan jechuun amma obboleessaa, abbeeraa, eessuma, namoota sanniin harka fuudhuu hin danda'ami. Ni dandeessa, ni dandeessa. Akkas atuu ni beekta tana, atuu Ka irraa hafan atuu ittiin dubbattu tana atuu Yaa ittiin. itti hime, garuu ana na dhaga'uu hin dandeenye. Jechuun mee nama ulamaa irraa haa dhaga'aniif viidiyoo sanatti garsiisuu waan fedhuufi. Amma abbeeraan kiyya sun nama maran na himatee jechuun abbee obboleessa abbaa kiyya waliin dhalate osoo hin taane abbeeraa Gosaati. gosaati. Nama maran na himatee astaghfirullah waan jedhanii bartanii jechuun waan viidiyoo sanatti garsiisuu fedha. Hayyee, abbeeraa gosaa tee, ilma eessumaa, ilma adeeraa, ka adaadaa kana cufa gartee harka fuudhuun haraami. Laa yajuus, shari'aa islaamaatti dhorka. Ajnabi jarri kun ajnabi. Kanaafuu eessuma kee, adeera kee, abbeeraa kee ka abbaa keetii hojii dhalatee harka ni fuuta. Obboleessa kee harka ni fuuta. Abbaa kee ni ziyaarta. Akaakoo kee ka gama abbaa, akaakoo kee ka gama ayyoo teetii ziyaaruu dandeessa, harka fuudhuu dandeessa. Haag godhuu dandeessa. Kanaa alatti immoo warri kanaa alaa cufti haraam. Laa yajuus. Haraam. Kanaafuu waan jee Rasuulli Islaamii Jazakallah khairan. ergamaan Rabbii waan jee. Ani beeka garuu Haya. namni akka taphaa wayiitiif fudhatu jira gartanii, akka waan waan haaraan baasee wayii yoo amma isaan harkan fuune. Ee, dhaga, laal, amma harka nama fuudhuun kun hangam takka akka hamaa ta'e Rasuulli Islaamii waan jee, Aayishaa waan jette, ما مست يد النبي صلى الله عليه وسلم يد امرأة قط. Ergamaan Rabbii takkaa dubartii harka fuudhee hin beeku. Dubartii harkan fuudhu. Dubartii ajnabii tagartee fuudhuu danda'u harkan fuudhu. Dhorka. Dhorka. Haraami jechuudha. لأن يطعن أحدكم بمخيط خير له من أن يمس امرأة لا تحل له جee Rasuulli Islaamii. Tokkoon keessa mutaa dubartiin gartee safiin hodhitu. Saniin mataa kana keessa cafcaf godhuu irra wayyaa dubartii ajnabii harka fuudhuun. Abbeeraa gosaatii maarree kana fira keetii maarree siitaa kun hin dalagu. Obboleessa kee yoo ta'e, adeera kee, abbeeraa kee abbaa keetu jira latee yoo ta'e ni naam. Ammallee eessuma kee, akaakoo kee kagama haadhateetii, kagama abbaa keetii fi obboleeyyan kee ka dhiiraa harka fuudhuu dandeessa, haa godhuu dandeessa. Kana alatti haraamii, dhorka. Ilma adeeraati. Garuu ilma. Ilmaan abbeeraa kiyyaa harka fuudhuu hin danda'u mire. Hin dandeessu. Si fuudhuu danda'anii bar, wal fuudhuu dandeessani. Si fuudhuu danda'a. Hajii si geessuu hin danda'u. Akkas. Akka isaanii ifa naa gootaniif ayyee, galatooma, jazakallah khairan. Ayya, galatoom, inshallah. Ayyee. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alo, Ustaz. Oh, assalamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu? Ay, best taatee dhuftee sarra. Ah, best leenjoo. Yaa baaba, beesi dhufe, akkam maqaan kun hin ta'a? Tolchite, tolchite, tolchite. Sodaatini maal jette? Mee odeessi, maal jirta? Odeessi, ahaa, odeessi hin jeen jette seella. Odeessi kijibi jechuudha. Ayyee, akkam nagaa? Wa keessan jedha, rakkoon qabu baaba. Abshir, abshir. Ayyee. Itti fufi. Mee Ustaaz, waan naan galle, Ustaaz, waan tokko naan galle beektu. Ay, maaltu siin galeen? Yeroo hedduu kaleessa illee gaafatan, kana dura illee gaafatanii turan. Mee Ramadaana keessa, Ustaaza. Ayyee. Ramadaana keessa fakkeenyaaf kunoo yeroo azaanni ba'e, warreen jaarsaaf jaartii wajji rafan, yoo azaanni ba'e qaaphu jettaniimi. Ee, hin dhaaba. Mee fakkeenyaaf namni tokko osoo nyaataa fi soomuu fi nyaatuuf qophaa'ee jedhe, du'aa'ee godhatee ofii daqiiqaa 10 dura, daqiiqaa 5 dura du'aa'ee godhatee, nyaata isaa eegalee liyyatee sooma isaa sooma. Aya. Akkasiimi. Ee. Ergasii erga nyaate akkamitti haadha manaa isaa wajji rafuu danda'a? Kunoo waa hundarraa qulqullaa'ee liyyatee sooma isaa eegale, akkamitti wajji rafuu danda'a? Hayyee, eega nyaatee booda. Yeroo azaanni ba'u dhaabbu qamar jettan. Mee akka wanni kun baay'ee naan galle. Ee, ati immoo waan jechuu jirtu, namni tokko eega azaanuuf daqiiqaan 20 fe jaarsaa jaartiin hiraaba nyaatanii, lulluuqqatanii, afaanis sho'akkatanii, eega ni soomanna jaanii ready ta'an booda, odoon azaaniin daqiiqaa 20 duratti wal qunnamtii saalaa yoo godhan akkamitti haadha? Akkasii gaafin ta'e. Ee, akkasee. Akka ay, leencoo kiyya, mee dhageenya, dhaggeeffadhu wajjolotti. Wanni jiru Geeffachaan. Timeiin itti gartee azaanaa 20 minute qabda. Sigalee? Naa galee. Jaarsaa jaartiidhaati nyaatan, dhugan, iraaba isaanii nyaatan, lulluuqqatan, yoo haajaa walitti qabaatan. Muran. Eh? Xumuratan, amma liyyatanii nyaatanii xumuratan, afaan ofii lulluuqqatan, liyyatan, amma soomatti seenan jecha. Soomanatti seenan, boruni soomanna ja'an, iraaba isaanii nyaatan, ready, wanni cufti dhumattee azaanuma daqiiqa 20 ta'anii eeguu jiran. San eegu jiran, eeywa. Jarri oduma gartee taa'ee eeguu, fedhinnaa gartee walitti dhufte, wal qunnamtii saalaa yoo godhan, soomanni isaanii gapii timeii qaban. Ammallee isaan timeii qaban. Timeii tam qaban? Timeii itti gartee wal qunnamtii saalaa godhuu danda'an. Timeii itti mallee nyaachuu danda'an ni qaban moo hin qaban? Isaa taa'u jiru gartee yoo bishaan Ni qaban. dheebote dhuguu hin danda'u? Ni qaban. Ni danda'a. Masalan amma gurbaan jaartii hojii. Hamma azaanni ba'utti jammaruu qaba, rakkoo qabu jecha. Amma azaanni ba'utti bishaan dhuydamoon dhuydooti. 20 minute yoo qabaatte. Ee, uno. Keeka yoo keekni tokko sii dhufe, keekni yoo sii dhufe, odoon azaanii nyaachuu ni dandeessa moo hin dandeessu? Yoo quufeera dheessan nyaadha. Qaree bakka biraa. Haya, yoo waan akka gartee maangoo yookaan gartee waan akka kuduraa tokko tokko, muuza faa yoo sii fidde jaartiin, mee hanga azaanuu odoo nyaadhu yoo siin jette, ni nyaatta moo nyaattu? Ni dhuga, kun amma ni dhuga. Akkas. Ni dhuga. Akkas jechuu, jaartiinis hanqana azaanii hanga azaaniinitti ati wajji rafuu ni dandeessa. Garuu immoo timeii eeggattee 20 minute san duratti gartee haajaa ta'e baatanii, haajaa ta'e san baatanii, isin lachuu eegas booda qaama dhiqattanii subii teessan eeggattan. Odoo isin qaama dhiqatin yoo fakkeenyaaf sumaarraa raawwate, siirraa raawwate, isinii raawwatee tattaa'u jiru. Odoo qaama dhiqatin yoo azaane kaatanii qaama dhiqattan, soomanni keessan sayyaa. Si galu jira. Naa galeera, rabbi umurii isin haa dheeressu. Aya, galatoomi, jazakallah. Ayyee, ulfaadha. Kalee isinii bilbila jedhee na dide, bilbilli keessa yaadee jubbaadhe. Abshir, abshir, leencoo kiyya, abshir. Amma tooppikii keessanii dhalan ba'u baqa. Ijoolleen amma gadi dhiisu leencoon jedhanii turtii gaarii rabbi isinaa milkeesse. Salaamu alaikum. Aya, galatoom inshallah. Assalaamu alaikum. Akkasii imoo taayimiin teessan ge'u jirti. Taayimii warra daayirektiitiif kan nu deemna dhiyaadha. Assalaamu alaikum. Hello? Assalaamu alaikum. Laayifii cuf. Hello? Oo nin dhagaya, laayifii cuf. Hello? Oo nin dhagaya. Assalaamu alaikum. Hallo. Hallo, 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 hallo. Oo nin dhagaya. Sheikh Anwari? Sheekh Anwaar. Laayifii cufii dubbadhu meet. Gaafiin qaba. Aya. Gaafiin qabu. Sheekha ta'uu duuba akkamitti beekaree? Sheekha ta'uu laayifii ilaaluu jirta? Harkaan sii ol qaba kunoo. Sheekh. Sheekha ta'uu. Milikeeta naa godhi. Kunoo milikeeta sii godhe sheekha ta'uu. Amma agartee? Mi'a alaamaa naa kana sheekha. Kunoo alaamaa sii kanne kaa. Hin agartu? Mi'a harka ol qaba, harka haliifi keetii ilaalu jira. Kunoo harka ol qabe kaa. Ati laayifii maan cufi? Way dhiiroo mashakkaa. Okay. Agartee? Akkaan jee sheekha. Sheekha cufe akkaan siin jee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Sheekha dubbii takkaan nu dhibee beektaa? Aya. Intala gurbaan fuudhee karaa biyyaa biraa deebi'ee addaan deemanii jechuudha. Gurbaan fuudheeti? Addaan deemanii karaa biyyaa kutee addaan deemanii. Ayyee. Ni kaan irra jira immoo gizee deemu san jechuudha. Eega biraa deeme ji'a 9. Ayyee. Wal didanii akkasitti nikaa keetiin si erga je'ee nikaa barreessee ergee fi namarra ragaa fidadhu je'ee waa hunda godhee hiike. Eega biyya dhaqee? Eega biyya dhaqee ji'a 9 taa'e booda hiike. Aya, waraqaa wanni godhee hiike. Waraqaan dhufte? Hiike. Dhufte barreessee kuma ergeef ragaa irratti waliin dubbisee asis rabbiin hiree teessiif haa tolchu anaaf illee du'aa godhu je'ee hiike. Aya. Eegasii eega hiike amma guyyaa 20. Ayyee. Eega biraa deemee immoo biyya jiru ji'a 9. Ayyee. Isii tan amma namni fuudhuudhaaf nikaan ni hidhamu waan hidhamu nu dhibe. Nikaan hin ta'u amma. Isiin almuxallaqaatu yatarabbasna bi'anfusihinna salaatata quruu jee rabbiin. Dubartiin takka ta'ee hiikamte suuratul baqaraa rabbiin dubbateeti almuxallaqaatu dubartiin hiikamte yatarabbasna bi'anfusihinna salaasata quruu dhiiga xaaraa 3 eeggachuu qabdi. Fakkeenyaaf dubartii garii tagartee baatii takkatti gulama dhiinitti dhufuu jira. San chaansii qabdi maashaallah. Dhiin lameen guutuu takkatti dhufe baatii takkatti gulama yootti dhufe xaarattee baatii taan guyyaa 15 keessa yoo dhufe ammas heerumuu dandeessi. Dubartiin gariin immoo baatiitti guutuu baatiitti dhufa dhagahi baatiitti dhufa. Baatii yootti dhufe baatii 3 gusa dhiiga 3 eeggatti jechuudha. Dhiiga 3 eeggattee xaarattee itti dhufee xaarattee itti dhufee xaarattee gusa 3 eegas booda heerumuu dandeessi. Akkasi. Amma iddaa keessa jirti. Iddaa keessa jirti nikaa godhachuun hin ta'u. Nikaa godhachuun hin ta'u. Hangam takka booda malee. Amma baatii ga'ee eega hiike baatii meeqa ga'ee? Baay'ee guyyaa 20 mi? Eega hiike guyyaa 20. Guyyaa 20. Baatii 2 fi guyyaa onni haa eeggattu gana. Dhiinis baatiitti dhufa. Baatiitti dhufaa mi? Baatiitti guutuu akka itti dhufee guyyaa 5 irraa yaa. Xaaraa 3 haa eeggattu gabaabdutti. Xaaraan 3 yookaan ji'a 3 ta'a yookaan ji'a 1 fi cina ta'a. Akkatti wanni akkatti gartee dhiiga dubartii dhufuutti. Irra guddaa dubartii immoo ji'atti guutuu akkatti dhufaa guutuu akkitti guyyaa 5 irraa yaa. Kanaafuu ji'a 3 eeggattee eegas booda heerumti. Ammaan tana nikaa godhuun hin ta'u iddaa keessa jirti. Akkasi. Akka sheekha galatoomaa. Okay. Ayyee. Mee warra telefoonaatiif banna amma. Carraa waa xiqqoo warra telefoonaatiif kanninaa. Akkasii warri gartee ammallee ni deddeebifnaa warri gartee baandii fi walleedhaaf qophooytan soomanaaf duraan daaraan godina akkas jennaa itti deddeebinee dubbannaa laabuddaan nu karrir deddeebinee dubbanna ifitin taphatina jiruu teessan hin balleessinaa sigalee soomana waan daleeydan ifitirraa gartee daara kariim akkam goone waan soomana keessa daleeydan akkam balleessine qaanyi rabbi hojii waliin dhabinaa. Sigalee akkas Rabbi hojii koo wal hin dhabne. Soomanaa baatiin soomanaa baatii araaramaa baatii kabajaa baatii akkaan gartee ajaa'ibaa dila kheyrii kana dalagattee ganda gartee sirbaa fi bashannanaa fi jinni sigalee bika kubbaan deemtu silaa'uu fasaadaa jira. Eegadha, eegadha, eegadha. Dubraa dardarri suuta jedha ifin alaakina. Gurbaa Awustiraaliyaa dhufe, ka Kanaadaa dhufe, ka waan ta'e hin beeyne achi hojii shubbistee jaaladheetiin jireetti. Isiin gallakkifamtu, inni gallakkifamaa, torbaan 2 booda wal fuudhan, baatii 2 3 booda walii kan maaltu akkana godha? 0 Fasaad. 7 7 0. Salaamu alaikum. Assalamu alaikum. Dubartiin ulfaa iddaanii eeggatti. Assalamu alaikum. Dubartiin assalamu alaikum, dhageessanii? Kan dhageenye gaa irrumatti kutuu malee dubbiin hin jirtu. Dubartiin ulfaa qabdu hoo jaarsii yoo hiike? Waan takka beekaa. Dubartiin har'a edan ulfa qabaattee har'a ulfa qabdu jaartiin ta'e. Yoo isin dee'uudhaaf guyyaa 1 yookaan guyyaa 2 hafte, yoo ati har'a Rabbi si kaasee hiiktee odoo ati rajaatu hin jiin yoo deeyse 0 nikaan keessa deemuu 7 kutee 7 lama dagartee 3 nikaa haree amalee 4 fuudhuu hin dandeessu. 4 Ah. Salaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Halo. Oh, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayyee, qoqoo ol fuudhii dubbadhu. Maaliif? Ee, Sheekh Anwaari, qoqoo ol fuudhii dubbadhu. Sheekha, gaafii takkaan qaba. Aya, Halo. niin dhagaya. Halo. Niin dhagaya uktii. Gaafii takkaan qaba. Gaafiin kalee isin warra nikaa jettan, nikaa abbaa malee waggaa kalee jettan san. Kan irratti Yaman kanatti akkanumatti abbaadha jedhanii nama biraa fuudhanii dhugaadha. Akka obboleessa keenya jeetti sheeka bira nama geessanii nikaa nama godhatanii. Kanaafuu waggaa 8 jirra, amma akkamiin nikaa kanarra deebinamoo? Abbaan kee ni jira? Illee jirra. Abbaan kee ni jira? Abbaan kee ni jira hin jee amma tanatti? Abbaan kiyya ni jira, abbaan kiyya. Haaromfadha. Gaafas sirkiin hedduu akka ammaa kanatti hin jirtu. Abbaan nikaa nama godhaa kanaa hin dhageenye, anis takkanaati amma kaayegaan biyya tana dhufee adda gartee isin hordofuu eegalleef kun nikaan akkanaa kun haraamii abbaan nama godhe maleedha jettanii kan irratti si gaafadhe, dubbiin tun baay'ee na dhibde. Yeroo sanitti silkiin sila abbaa keessan harkachuu hin dandeeysani, haqa waan dhugaa yoo dubbanne waan haqa jee lafa jiru jechuu lafa keessee. Sheekh, harkachuu nama dandeenya, anis gaafa kan keessatti warruma kanatti himuu ni qaanfadha. Fayyaa ta'e, galatoomi. Amma waan gootu haaromsa abbaan kee ni kaasee haa godhu amma akkas ni kaasee haa godhu abbaan kee. Amma haaromatti. Ee, haaromsuu dandeessan. Ammas geeree biyya takkaatu akkasitti nikaa ol godhatanii an nikaa lama darran deebi'uu jee dide jaarsin, himee akkami tanoo. Badi gaa isin dhiibbaatti godhuu qabdi. Nikaa lama darran deebi'uu maal inni? Ayya. Akaruma harkeetti, akkuma harkeetti karaarraa nikaa godhata. Yoo nikaa lama darran an deebi. Eejii na jettuuni. Yoo an deebine ganaanumaa hin barbaadu. Hin barbaadu jettuuni sah, duulatti bana, hiriiratti ba'a dhiira kanaa kana. Akka gartee Suudiidha sheektichi Naayiroobii kun. Amata 8. Amata 8 kana duba maaltu narra jiraata? Beekumsaan hin dandeenye. Wallaalummaa ati usii haare'oomsi moo waan isin jiru godhe ati haannu ati numa haare'oomfadhu hayeji. Ayyaa. Achi dura Rabbiin gafuuru rahimi akkas. Galatoon. Ayya. Tanaafuu duuba gartee dubartiin ulfa garaa qabdu ati dhaamse chii uqti achirraa dhaamse ka telefoona gubbaan biraa gubbaarraan jira. Leencoo kubbaa taphachuu ni dandeessaa, umaa rakkoon qabu. Ka fasaada immoo ofirraa eegi malee. Kubbaa taphachuun homaa rakkoon qabu. Ispoortii bareeda. 0, 7, 1. Tanaafuu duba jaartiin gartee ulfa qabdu yoo namni hiike. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الشيخ كم جدا؟ Nagaa fayyaa. نجا الله، الحمد لله، جزاك الله خير. تدرب جرتا. Ee, Rabbi nu haa gargaaru, ayyee. Hedduu jabaadhu. Insha Allah. Wayitu na dhibe. Karaa biyya Ameerikaa kana jirra. Silaa biyya Ameerikaa kanatti beektaa, akkuma ati hojii faamamteen galgala shaantaa ulaa duratti itti dhufta. Akkasitti shaantaa ulaa duratti itti dhufe, so akka mana hin seenne na godhanii, wanti nan qabu qabeenyi maallaqni maallaqa mana keessaa qaba. Maallaqni sun horii guddalleedha. Amma yoon isii sanin hiika jee, maarii isii kanin duraan jeesan horii irra, waanin duraan maarii itti godhe san irra maallaqa guddaatu baankii keessaa baasee mana keessa jira. San fudhatteetuma hulaa qollofattee akkasitti nawantii goote suni maarii san sanirraa fudhadhu jeeni hiikuu ni danda'a. Mee ati Isiinis itti diddeebi'anii. Atimma dhaga'i, atimma hiikattis hin jarjarinii. Maal jette? Atimma hiikattis hin jarjarin ji na dhaga'i. Jechuun sadarkaa ati na dhaga'i isaami, sadarkaa ammaa haadha mana keetii tana waan irra wal dhabdan silaa'uu isinuma lameeni beeka. Si galeemi? Sadarkuma san jirti, ayyee, ni danda'a sana qofa itti baafatu fedha hedduu rakkoo jabdu tuni waa yoo rabbummaa ofumaa taate malee isii yoo Aya, inshallah. isumarraa Ayyee awwoomaati. Aya, waan ati gaafatte siif deebisa. Waan jechu jirtu maallaqa gartee ani manaa qabu kana maarii maallaqni isii guddaadha. Maallaqa sanirraa fudhadhu jeeni hiikuun hin danda'aadha. Gabaabduutti shorti kat karaa gabaabaa. Akkasiimi. Maallaqa sanirraa fudhadhu jechuun ni danda'a, maallaqa fiyyaa isii bira jira. Hamaarii sanirrallee guddaadha maallaqni isii bira jiru kan inni achi qabu jechuu duraan fa'a manan kaa'ee. Amma gaa eegan horii san dhabinatti sin kennitu, waan kaasha mana keessa jirus beektaa, heeratti wanti jechuun dandeessu ka duraan jaatti jeen mana kaa'ee. Sah. Emma ati yoomma maallaqa achi jira yoo jette sii So, hin amma dhiiftu mootummaan. Mootummaan hin dhiiftu. Dhugaa. Akkas. Kanaafuu waan gootu So amma hamaarii sun siyaasa jechuun Kanaafuu waan gootu ati maarii achirraa fudhadhu jii hiikuu dandeessa. Maarii fudhadhu jetteeni hiikuu dandeessa. Mirga qabda. Akkas. Maaliif annaan qabeenya keeti maarii achirraa godhadhu jetteeni hiikuu ni dandeessa. Karaa gabaabaa akkas feetaami? Fatwaa hangasa. Okay. Akkasin fedhe hanga maarii sana irraa analiisee fi kaan fuula rabbii wal gaafannaa garte. Bakka akkas. Akkas yaadni keessa. Aya, taate. Kan baay'ee jazakallah khairan. Rabbi si haa gargaaru sanii achitti gartee Rabbi haa laaffisu, ayyee, inshallah, obboleessa kiyya, abshir. Dhumaatii miti. Okay, assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Kanaafuu dubartii ulfa garaa qabdu yoo gartee 9, si'arra hiikee 7, ganama yoo dhalte 4, yoo deesse 6, 6, 9. Yoo deesse nikaan sadeenuu ni kutaa, haariyatti abbaan nikaa godha. Isin galeemi? Immoo jaarsa biraa hanga heerumtuu onni jaamaan jiru. Salaamu alaikum. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayyee. ألو. Ooniin dhagayaa bar, dubbadhu abbaa. Dhageessaa. نجاشي. Nagaya, alhamdulillah. Namni seenaa gaafa qaba. Namni haadha manaatiin biyya jiru waan kana quraana keessatti haga baatii haganaa yookaan haga waggaa addaan turuu dandeessanii jedhee wanni dubbatameeru jira. Yoo jaarsaa fi jaartiin biyya adda addaa addaan fagoo jiraatan, gaappii hangana gartee hanganaa ol jaarsa jaartiin adda turuun qabanii waan jee jiraayii tana gaafiin ta'e. Ati nikaa godhatteetuma adda adda jirtan moo walitti daamtanii xiqqoo hojii adda deemtan? Adda seennee hagam takka baay'ee waliin seennee woo adda adda deeman. Yaaduma jireenyaatiif jecha. Waa'ee jireenyumaaf wayi immoo walitti dhufanii eegaa aruuza wajji godhanii akkasii adda deeman akkasiimi jireenyaaf. Waan jennu duuba beeyta dubartiin takka gartee waan kanan arkin ati halaala nikaa godhattee adii adda turtanillee obsa qabaachuu dandeessi. Dhiirtilleen akkas. Namni takka gartee walitti dhufee aruuza hojii godhee dalagaadhaaf biyya adda addaa deeme. Isiin ni nyaatti inni ni nyaataa jarri kun gartee yeroo xiqqoollee taatu gartee wal bira dhufuun dirqama taati. Namni kun amata 5, amata 6, amata 4, amata 2 gartee useetuma adda turuun xiqqoo khatara. Haa ta'u immoo shari'aan islaamaa yoo jari lachuu obsa qabaatanii ta'an rakkoon qabdu. Immoo jaarsinis yoo badii dalage jaartiillee yoo badii dalaydee halaaqa ta'a guusan isaan lachuutti gaafataman adda fagaachuu isaanii. Yani akkasumallee garuu wanni dirqama wayi waggaa wayi ji'aa jedhamee jiru hin jiru jechaadha. Akki dirqama wanni gartee Obsa bira osoo hin geenye ka obsuu ni danda'ama namni. Obsuu ni danda'ama. Obsuu ni danda'ama. Obsa bira hin geenye garuu waan shari'aa quraana keessatti wanni dirqama qabdi wayi ji'a wayi waggaa. In agarre lakkeen san in agarre. Eshi sheenaaroo gaafiin biraatti dabala. Haa dabale. Nu amma fakkeenyaaf biyya Arabaa jirra. Biyya Arabaa keessa nama 5 yookaan 6 kilaasii galan tokko keessatti namni tokko fixirii Arabayyuu haa fudhannu Arabaa fixirii maatii ofii irraa baasuudhaaf fidee nutti baasuu hin danda'a. Akkamiin ilaallamne sarara hin danda'u. Yoo urufa fuudhee fidee nutti baasee jechaadha. Arabni fitrii fidee isinii warra dalagatu kanarratti baasuun haraame laa yajuus. Isin warra dalagatu warra humna qabu warra qabeenya qabu. Hin ta'u miskiina uumaan qabne kan nu qaban fitrii. Nu musaafira fitriin kan eeyyameef nama musaafira keessa eeyyamee jira. Nu musaafira ni eeyyama jedhee sheetticha na morme. Sheettichuma sanu nafti ka jecha jedhu ga'ee akkas ala kulli nagaan jiraadha galatooma. Naa galatooma dilleen. Cufi atichi. Dhaamsi. Tanaafuu dubartii iddaan isii tagartee ulfa qabdu yoo jaarsi hiikee isii baatii 6 yoo hiikee gizee deeysee iddaan dhumate. Hangasii yoo rajaatu jee deeffate. Odoo iddaa keessatti. Akkas obboleeyyan keenya. Kanaafuu dubbii gartee xalaaqaa kun dubbii hiikaa kun nama dhibaa hedduu suutarraa deemuu gaarii. Suutarraa deemuu gaariidha. Jabaadha inshallah rabbi islaamil 0 7 2 5. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Aye. Sheekha gaafii qaba. Aye. Duraa cite aye. Tanaafuu 0 7 9 5. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Ayya. Power dadhabe onni. Haala sanirratti Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra sabaata gartee soomana boodallee ziqii gartee imaanaa sabaata diinirra jabaachuudha Rabbi nu haa kennu. Diin kana gartee jabaannee irra gartee turuu kana shari'aan teenyaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala irratti nu haa gargaaru dawaam irratti ta'uu ibaadaa tana salaataas soomanaas nama hamachuurraayis laala nama hamachuurraa fagaachuu. Wallee caqasuu irraa 0, 7, 0, 7. Irraa wanni nu goote jechuudha. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aya. Sagaleen irraa galni qabdan yaani sodaadha. Maal sodaatta? Hello? Aya. Aya, dubbadhu. Eenyuma beekta? Ayyee. Itti fufi. Ayyee. Ati azaanni gartee azaaname kun azaana gartee karraa boodaa ta'uu beeytamoo azaana duraa teetteetii nyaatte akkasitti? Na dhagaya, wamaan si deebisu, wamaan siin jedhu naa deebisi. Azaana duraa jetteeti gartee gizee inni azaane nyaatte moo azaana lamadaa ka gartee subii ta'uu beeyteeti naa himi tana. Dubaati dubaa eegaa azaane wanni qoonqoo nyaattuuf maaliree? Maaliif nyaatte? Moo hin beeytu? Hin beeytuuf immoo moo maal? Ka telefoonaati jeetumaan hin dalaytu ka telefoona maarra godhattaree, maa azaana irra godhattaree? Azaanni telefoona kee azaanuu fi ka masgida ati jirtu irraa azaanu tokkumaami? Bara akkas taanaan soomanni kee bade gaati, soomana tokkichaa kafaluu qabda. Tokkichaa kafale. Tokkichaa san qadaa baasi. Akkas jechuu qadaa baasi tokkichaa. Kasaaraan hin jirtu, abshir, tokkichaa mosoomani. Mosoomanuu kan hin dandeenye. Gizee wanni taate, gizee laftii wanni taate soomanta. Dandeessi firraa baasuun hedduu bareeda akkas, inshallah rabbi isaa gargaara. Assalaamu alaikum. Ayyee, bakka rabbi isaa gargaaruun jee cufichi kabiraat telefoonni gubbaarraan bu'u jira, fixattee miti jalaa bahi. Gaafii biraa ammoo oliin qaba gaamma. Aya, oliin qabu, ayyee, dafii gaafadhu. Ayyee. Bedroomii dhagaye, manni bedroomii manni na dhagaye, manni bedroomii sadi qabu dhugaa ilmoo hojii gizee gartee wanni jaan Ameerikaa tanatti ilmoo hojii namatti nama rakkanii baha afaan namaan jaan, warri manni immoo bedroomii sadi qabu ka gartee ka mootummaan kennitu kana kan maatii jirtu. Amma kana eenyurraa fudhachuu deemtan ka bedroomii 3 kana? Oh, hin bitin interestii waan interestii qabu ifina laakini hin bitin ukhtiitiyya eega interestii qabaatee dubbii mana bituu tanaa ifina laakin. Yoo maaltu mala duba jiruu westernii tun baasa fidde yaa dhiiroo. Wallaahi gaa ukhtii tiyya shariyaan ifalaaquu gartee ribaa keessa fittiin seenin yaa ukhtii. Kijibaanillee jaarsaan adda bee jaanii fudhachuulleen haraam. Ribaa seenuunis haraam. Sigalee? Keessaa rabbi isin haa baasu. Amma yoo biyyi tolte biyyuma jalaa galu wanni biraa jirtu. Biyya rabbi haa tolchu inshaallah. Yaa galatoon. Ayyee. Silaa namni Ameerikaa mi'eeffate biyyatti hin galu tokko yoo galaa jettee namni galu hin jiru. Tokko mee haa galu kunoo. Yoo manguddoo totorraate qofaa gala. Nu galchaa manguddoonu mi'eeffatte. Manguddoonu mi'eeffatte. Egaa. 1 6 1 2 2. Asalaamu alaikum. Akkasi. Mee namni ni galan yoo biitii tolte ni galla jedhu ni jira amma. Tolaa ooltu namni galu. 0 7 2 5. Asalaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Egaa. Sheeka dawwalee na jalaa cite dhiifama. Barni jechita ayyee maal jette? Waan gaafachuu barbaade. Abbaan jaarsa kiyyaa ummatiyaaf ajnabiidha. Abbaan jaarsa keetii ummaa teetiif. Egaa ajnabii. Harkaan faa wal tuttuquu cabbaxuu hin danda'ani. Hin danda'an. Jaarsi kee ummaa teetiif ajnabii miti. Ummaa tee hajjii geessuu danda'a. Maaliif jennaan si fuudhee ummaa tee fuudhuu hin danda'u. Waan siif jalaa qabuuf. Si galu jiraa? Akkas amma siif jaarsi kee wal fuutan abbaan keetii fi ummaan jaarsa keetii wal fuudhuu danda'an. Wanni dhoorkaa kan jirtu. Osoo jaarsa kiyya kana waliin jiru ummaan tiyya abbaa jaarsa kiyyaatti heerumuu ni dandeessi? Maaltu dhoorka? Ajnabi jarri. Ayyee galatoomaa ishee. Akkas ayyee. Akkasii biyyatti galuun ni ulfaatti amma namni biyya alaa tana baree biyyatti galuu ka biyya arabaa jiru hin galuu ka biyya faranjii jiru gala ka biyya arabaatu yoo galu jetteen akka jabaan galu. Dhukkee takkan arkuu maaliin arkuu nyaanni waan biraa wanni cuftii waan biraa. Si galee? Si galee? Akkasii. Kanaafuu warri. 9 7 4 6. Asalaamu alaikum. Alaikum salaam sheena wala ammaan gaafii isin gaafadhee ture osoo waan tokko mataatti dhimmi isinirraa dhufadhe dhiifama. Haya. Waa'ee fixirii sanii ka kennuuf haraama moo nu fudhatuuf haraama jecha jedhu barbaadeeti. Isin ka fudhatu isin irratti haraami malee, isin humna qabdanii ni dalagattanii, maallaqa qabdanii, akkaawuntii keessaa maallaqa qabdanii, fixiriin isin fudhattan hin jirtu. Akkas. Kakannu maal balleesse? Kakannu miskiina jee isin kanne, isin immoo ni qabnaa jechuu qabdan. Akkas. Inshallah, ishi amma gaafiin biraatti dabaladhu. Waa'ee osoo qadaa ofirraa qabu namni shuwaaliin kee osoo shuwaal keessaan bahin namni qadaa deebisuu ni danda'a? Qadaa ofirraa baasuun barbaachisaa. Deeyni rabbiitii gizee ofirraa kafaluun barbaachisaa. Qadaa ofirraa baasuun barbaachisaadha. Garuu osoo qadaa ofirraa hin baasin, osoo shuwaaliin hin baasin, namni shuwaal osoo keessa jirtu sheettoleen gariin qadaa deebisuu hin danda'amu jedhan. Osoo shuwaal keessa jirtu qadaa deebisuun hin ta'a? Odoo shuwaal keessa jiruu qadaan baasuu hin dandeenyu jaan? Ee, dura shuwaal erga baateen booda qadaan ta'a osoo Ramadaan waggaa jedhini. Garuu osoo shuwaal keessa jirtu qadaan akkami ba'aa jedhan. Akkasuma moo akkami? Shuwaal keessa otoo jiruu qadaan akkami ba'aa? Dura shuwaal soomanuu qabaadha? Akkas jedhanii. Ee. Namni daddafee dura qadaa baasuu qaba inumaa. Qadaa baasee deegasii shuwaal gartee baasa. Si galu jira? Ee, nagaa jira. Akkas. Yeesh, galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhaamsi meechi. Assalaamu alaikum. Sheekh, akkam? Nagaa. Yaara gaafii jechuun wanni takkan jechuun wanni jechuu fedhe. Jechuun live irra jirtan isaa sheekha? Ee, live irra jira. Yaa, wanni jechuu fedhe jechuun namni tokko tokko ni beektaa, qooqa qaqqabii siin jeet wanni jaa silaa wanni san erga dhaggeeffattee booda yoo akkana jaanii agartee waan gaafii san nutillee waa irraa barachuu waan barbaannuuf jecha jechuudha. Akkana jee namni suni osoo qooqa nama wanni nama sanii osoo himin akkana jeeti. Gaafii namni sun nu gaafate akkana. Yaa, akkas yoo silaa nutilleen akka irraa barannuuf jeeti. Good idea. Ayyee. Akkas deebisallee sirraa. Ayyee. Yaa, sanuman jechuu fedhee galatam sheeka. Itti nuufuu fi jennaa yaa. Baarakallah fiika, ayyee taate. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkasii obboleeyyan keenya, amma ga'anis geessee nuti illee hin dadhabne. Rabbii umrii isin haa dheeressu. Jazaakumullah khair jazaa. Du'aayii godhaa. Dhaamsii deddeebinee dhaamnu kana, warri gartee asitti baatii takka guutuu laffaatan, baatii takka guutuu salaatu leelii taraawii dhaabbattan, soomana soomantan, kheyrii sadaqaa kannattan, ganda wallee dheeyxanii if harkaan facaasina. Jazaakumullah khair jazaa wa baarakallah fiikum. Rabbii jannataa isin haa.